Mama. Ayo. Imma. Dede. Harme. Akko. Mama. Harme. Ayo. Deessuu dugda madaa harmee armaannanii. Ayo. Haadha qe'ee guddaa guddisee qananii. Ishee haadha qe'ee koyetti haadha maatii. Mama. Ayo. Imma. Yaa Rabbi harmee koo amaanaa koo nyaatin. Heloma. Maali yaa mucaa koo maasa galeen kee badee? Baay'ee si yaadeera. Fayyaan kee akkam? Ammayyuu humna dhuftaree. Dhaggeeffatamtuu dhageessifattuu arjaa lubbuu kennitu. Sagantaa raadiyoo haadha maatii. Sanbata duraa yeroo hundumaa waaree booda sa'aatii 10:00 hanga 12:00. Hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee karaa AMN FM 96.3 isin bira gaha. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya Hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee karaa AMN FM 96.3 kan isin bira ga'u sagantaan raadiyoo haadha maatii jalqabeera. Sa'aatii kanaa kaafnee amma sa'aatii 12tti sinfaanaa kan turutaa gareen Hiyoobii miidiyaa haadha maatiitiin egaa sa'a tokko walakkaa kana keessatti yeroo gaarii walii wajjin qabaannee yaana dhaggeeffattoota keenya Aniyoonaas Mangashaa Bilisee Irranaa akkasumas Isqeel Argawuu sinfaana turra jechuudha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya yerootti kana akkasiin abdiidhaan eeddan abdii qabnaa. Maaliif qabiyyee qophii keenyaa keessatti dhimma jiruuf jireenya keessanii wajjin waan walitti hidhatu as keessatti argattu jennee waan yaannuuf sa'aatiin kun sa'aatii abdiidhaan eeddan akka ta'u abdii qabnaa jenna. Har'as immoo qabiyyee qophii keenyaa keessatti odeeffannoowwan garaagaraa kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Torban tokko findee jirra sagantaa kana jalqabneeti torban har'aa ture torban lamaffaa keenya har'i sagantaan kun egaa sagantaa haadha maatii jedhama. Egaa sagantaa haadha maatii kana keessatti yeroo hundumaa waa tokko jechuu barbaanna nuyi. Sagantaan haadha maatii kun haadha ishee ciniinsuudhaan deessee guddisuudhaaf ammoo qoonqoo kootuun jedhin sabbataan garaa gudunfattee ijoollee ishee guddifachuuf beeloftee bifa ijoollummaa isheetii dhabdee boqoo buuftee burjaajoftee borii ijoollee isheetiif galaa kan keessu ishee dabarteetti yaadachaa ishee jirtu immoo kan ittiin leellifannu sagantaa raadiyoo haadha maatiiti. Hayyee jaalalli haadhaa namni ittiin dhagaamne jira jedhamee hin yaadan waan ta'eef mee bilisee tiimii keenya yookiis immoo akkaataa garee keenyaa kana keessatti akka Hiyoobii miidiyaatti gaaffii gaafachuu barbaada. Tarii afaan Oromootiin boodarraa haasa'uu dandeenya. Beebii shoower jedhanii isa dubartoonni yeroo da'uuf jala ga'anii wayyaa adda addaatti uwwisanii footoo kaan maal godhan sana inuma beekta waan ta'eef godhattee beektaa wanti sun maal mee? Akka carraa ta'e ijoollee 4 yeroon godhadhe keessatti mucaa gosa dhumaa irratti kanan carraa kan argadhe isayyuu an itti yaadee miti hiriyoota kootu naa qopheessee wantichi utuu haati hin beekin haati ulfooftee garaatti baattee jirtu sun utuu isheen hin beekin sagantaa qophaa'uudha. Kennaa garaagaraa qopheessanii nyaata qopheessanii keekii qopheessanii maqaa isheetiin egaa akka durii miti yeroo ammaa kana jaban ammaa kana keessa mucaa ati godhachuuf jettu dursee teeknooloojiin sitti ma durba yookiin dhiira siin jedha waan ta'eef yoo dhiira ta'ee yoo durba taateessi wantoota isaan qopheessan uffannaan bitamullee kalarii ijoollee durbaatiif ta'u kalarii ijoollee dhiiraatiif ta'u jedhamee miti kan inni adda baafamu. Yoo durba ta'e immoo yoo dhiira ta'eef irra beebii shooweriin kun qophaa'a. Lamaan isaatiif iyyuu qophaa'a. Lamaan isaatiif iyyuu akkaataama qophichaatu xiqqoo adda adda taa'ee yaada malee namni hamma qabuun waan qabu sanaan sagantichaan qopheessaa. Akkasitiin carraa mucaa gosa dhumaa irratti carraa akkasii argadheen ture. Meegaa as gara aadaa keenyaa yookiis immoo gara saba keessaa dhufneetti yeroo deebinu immoo beebii shoowwer kan jedhamu kuni afaan Oromootiin yookiis aadaa uummata Oromoo biratti hiikaa qabaa kan jedhuu fi maal jedhuu saamita galagalchuu yookaan deessuu eebbisuu jedhameetu beekama. Kana jechuun maalidhaa? Fakkeenyaaf dubartiin tokko gaafa isheen ulfooftee da'umsa jala geessu maal godhuu gara Oromiyaa lixaatti jechuudha. Saamitatu naqamaa galgala mooqa sana mooquu mooqti mooqame sun immoo qodaa okkotee jedhamutti. Yeroo waan kana sitti mugaa. Ambeeka ijoollee naannoo magaalaa Finfinnee irra jirra sababii ta'eef ijoollee keessumaa akkas naannoo kanatti dhalatanii guddatanii okkotee isa jedhu kana tarii wallaaluu danda'u laata jedhee yaadde. Dhoqqeerraa tolfama miti dhoqqeerraa hojjetama. Supheerraa. Kana bakka Finfinnee keessatti guddachuu jechuudha. Dhoqqee jechuun xiqqoosee kan yeroo irra deemanii biyyoo. Bishaaniin makamee dhoqqaa'ee jechuudha. Inni dhoqqaa'ee jechuun kabajan qabu xiqqoo ishee dhoqqee qaafedhamu. Biyyooma sanatu dhoqqaa'ee mitiire. Lakki suphee. Supheen hin bukaa.
Ati hin beektu. Kabaja qabachuudha. Jabanaati bunatti dhudhamma. Kanaaf dhoqqeerraan qophaa'u jechuudha. Okkoteen iyyuu kan dhoqqeerraan qophaa'u jechuudha. Supheerraa qophaa'a. Gosa biyyoo keessaa suphee isa jedhamu. Supheen seenaan isaa dheeraadha. Meeshaa kana namni waa'ee suphee. Okkotee sanatti hojjetama shaamiti kun. Kanaafi qodaa sanatu qophaa'ee jira. Galgala dubartoonni hiriyoota ishee deessu sun wal ga'aniitu shaamita sana mooqaa bulanii lafa kaa'anii sokku. Ganama isa mooqame sanatu warri hiriyoota isheetii sun maal godhu deessuu sana afaaniin qabsiisaa dhandhamsiisaatu rabbi kanaan si ga'e garaatti baachuun waan guddaadha mitiire qabeenya mitiire rabbi kanaan si ga'e akkuma kana nagaadhaan si haayikuu jedhaniitu eebbisu. Isa kana biyya alaatti beebii shoor jedhanii agarsiisu. Isuma kana achi as fide. Uummanni keenya hin fayyadama garuu maaliif akka fayyadame tarii kan beeku nama meeqa kan jedhu kaasuu. Aadaan isaa gara magaalaa kanatti badaa hin beekamu. Akkasitiin hin beekamu. Kanaafuu mee garuu aadaa bareedaa saba sana keessa jiru dubartii da'umsa jala keessee akkaataa ittiin kunuunsanii seera mataa isaatii qaba. Okkotee sana yeroo afaan isaa hidhan amma fakkeenyaaf sabbataan hidhanii kaa'u. Sabbata immoo dubartiin ittiin mudhii hidhatti mitiire. Sabbata sanaan hidhanii kaa'anii yeroo isheen da'uu jala geessu yeroo ciniin sun itti hammaatu dhaqanii sabbata sana afaan okkotee sanaarraa laaffisu. Ciniin sun akka inni itti salphatuuf furamii jechuudha. Sittaa salphatu jedhanii hawwii gaarii ibsuudhumaa fi sun godhama. Egaa waan ammayyaa fakkaatee biyya alaatii dhufu kanaaf fudhachuu irratti yeroo baay'ee maariifanna. Waan abbootiin keenya qaba tureetti jiraataa turre walorree waggaa miliyoonotaan turre as keenya kana xiqqoo ishee kan keenya dhiifneetu kana wayyaa laata isa kanatti ammayyaadhaan fudhachuu waan barbaannuuf kun ta'a jechuudha. Da'umsaan booda immoo kabajii harmeen qabdu kabiraanis jira gaamma deesseetti yoo inni asii arsiidhaaf baaleetti immoo yoo deemne godinaalee oromiyaa keessaa kanneen biroos keessa jiraachuu danda'a. Dubartii qanafaa jedhamti. Dubartiin qanafaa kun deessee haga baatii ja'aatti mataa isheetti waan hidhachuu qabdi. Akkuma sila sabbata ati jette qanafaa kan jedhamu mataa isheetti godhatti daheen jira jechuudha. Haga isheen sana ofirraa baaftu haga ji'a ja'a ta'utti dubartii qanafaa kana abbaa warraa yoo rukute yookiin dhaane tasa inni ilfatti. Qanafaa sana dubartii deessee duwwaatti hidhataa? Dubartii deessee qofatti hidhata. Mallattoo ittiin ishee adda baasanidha jechuudha. Ishee adda baasanidha deessuu ta'u. Inni dhiiraan hin hidhatu jechuu barbaadde. Inni dhiiraayi kabaja haadha warraasaa eeguu. Irra darbee haga ji'a ja'aatti tasa dogongoree yoo dheekkame yookaan akka malee waan hin jirre waan aadaa keessa hin jirre yoo ifate kana godhee haasaawatti baay'isee kunuunsa ishee kabaja ishee sabaatii ja'a sana eeguudhaafi qanafaa sana godhatti yoo rukuteedhamma tasa yoo rukute inni ilfatti jechuun sirna siiqee qabdi mitiire siiqee sana fudhattee yoo ilfattee dubartoonni hundumtuu ilililililil jedhama mana isheetti yaa'u. Garuu dhimmichi gammachuu miti gammachuun ibsu. Warningiidha. Rakkinnuumameeraadha. Walitti yaa'anii ililchanii biyya badee dubartoonni inni ilfatte qanafaa rukute jechuun erga sanaa booda safuudhaa namni walitti yaa'ee dubbii cimaatitti dhalata jechuudha. Abbaa warraa sanatti waan sun rakkoo guddaatu uumame kanaafi jaarsummaa baafateetu dafee. Hoolaadhaa kaasee amma sangaatti qalee dubartoota kana nyaachisee sababii haadha warraasaatti bu'eef nyaachisee kabajaa hunda isaanii galcha malatti. Inni hin qabne inni hin qabne wanti jedhamu hin jiru. Dirqama seera cabsee irraa baasa malee ililfatte taanaan utuu hin nyaatin hin galtu. Garuu kunuunsi dubartii sanaaf godhamu kun eegumsi addaa sun erga hamma ji'a ja'aatti qanafaa sana godhatte isheen sana booda qanafaa sana ofitti baasti ji'a ja'a booda sana booda ji'a ja'a booda gaa'ii rukutuu jireenya isa duriitti deebi'a. Amma waan baay'ee jira kaadduudhaa sana keessa rukutuu qofa miti wannichi. Eegumsa addaa godhamaaf miti reema sana keessatti ji'a ja'aan sana keessatti kunuunsa addaatu godhamaaf eegumsa addaatu godhamaaf hin kunuunfamti deesseetti waan ta'eef jedhame ji'a ja'aan sana booda garuu wantoonni sun hundumtuu hin ka'u. Mallattoo mirga addaati. Daa'ima ishee kunuunsuuf ciisuuf boqochuuf of kunuunsuurraan kan hafe dirqama biroo maatii keessatti baatuuf hin ajajamtu jechuu akka jechuuti. Dirqama keessumaa abbaa manaa kunuunsu yeroo keenya baay'ee fudhataa irra fakkaata boodarra seenaa jiraatame dhaggeeffanneetu bal'ifne waan kanatti deebina. Seenaan jiraatameen dhaggeeffattoota keenya seenaa haadholiin jiraatan dhugaatti yeroo jiraatamu baay'ee ulfaatu yeroo darbamee himamu garuu. Baay'ee kan salphaa ta'e hawwatu ta'a jechuudha. Seenaa jiraatame kan harmee lakkuu baatii torbatti daa'ima deessee haga baatii 9 guutanitti hospitaala turtee daa'imman ishee fayyaa fudhattee galte tokko bu'aa bahii ishee baatii 2 hospitaala turte keessatti taasiftee nutti himte isa dhaggeeffannee booda yeroo itti deebinaa haadha maatii dhaggeeffataa jirtu nu faana tura.
Maqaan koo Kummadduu Gaannanaan jedhama. Jiraattuu magaalaa Finfinneeti. Tibbana hospitaala Phaawulosiin ciisaan ture. Daa'ima lakkuu 2 godhadheen ture. Daa'ima lakkuu 2 godhachuu kootti baay'een gammada, garuu sana keessatti bu'aa bayii baay'eetu jira. Innis daa'imni koo ji'a utuu hin gahin kan dhalatan baatii 7 dhalatanidha. Amma baatii isaanii ji'a 9 ga'anitti immoo hospitaala keessa ciisaan ture. Sana booddee daa'imni kun jiraachuun isaanii waan hin dandeenyee fi ji'a guutuu waan dhalataniif iyyuu oksijiinii jala turuu qabu. Amma ji'a 9 guutanitti oksijiinii jala turuu qabu. Oksijiinii jala immoo yommuu turan sanatti tokko fayyaa taati, tokko fayyaa hin taatu. Sanaan booddee siqaayii baay'eetu jira. Haadha jechuun gatii nama kaffalchiisa. Haadha jechuun baay'ee ulfaata. Kanaan dura yeroo haadholiin keenya akkatti nutti dadhabanii amma kanan seene. Ani garuu anaaf haaraadha, reef daa'ima jalqabaati. Kana immoo waaqayyootu nu gargaaree haadhi daa'ima baay'eetu rakkateetu jira. Ani immoo baatii 2 amman ciise kanatti amman achi keessa ture kanatti siqaayii baay'een argee. Ulfa baatii 7 ta'ee na dhukkubee. Sanaan booddee na dhukkubee gara Phaawulositti rifeerna godhanii. Phaawulosiin bishaan gubbee dhangala'ee guyyaa 3 bulee. Bishaan gubbee dhangala'ee guyyaa 3 buluun immoo baay'ee ulfaataadha. Isaanoo daa'imti kee ciniinsuudha jedhaniiti yeroo malee waan dhufeefi da'uma qabda malee ba'uu hin dandeessu jedhan. Kanaan booddee bakka achi keessa ji'a 9 geessutti asuma keessa turuu qabda. Asuma keessa turta jedhanii isa booddee immoo daa'imtiin dhalattee gaafa dhalatteettu immoo rakkootu dhufee ijoolleen hin dhukkubsatte. Haalli ittiin da'e baay'ee ulfaataadha. Haala rakkisaadha. Inni ijoolleen hin boonye yeroo sanatti sababa ijoolleen hin boonyeef aniyyuu baay'ee miidhameen ture. Achumarraa ijoolleen yeroo achuma oksijiinii galanii achuma ture deddeebi'ee bakka anillee iddoo tokkoon ciisaa sa'aatii tokkoon qorra keessa aduu keessa deemee tan dhaqee aannan kennaafii ture. Ani kilaasii kan biraan ciisaa har'ayyoon kilaasii biraa ciisee borimmoo kilaasii biraatti nu geessu aduu keessas deemee aannan geessaafiin ture. Otoo na dhukkubu bakka yeroo isaan iddoo meeqatti nu qayyaranis deddeemee aannan geessaafiin ture. Haadha malee namni itti dhiyaachuu hin danda'u daa'imatti. Namni kan biraan ittiin seenu haadha bichaa tolitti seenee aannan kennaafi kan gargaaru haadha bichaadha. Sababa kanaatiif bakka baay'ee na rakkadhaa ture. Miira baay'ee sodaachisaa bakka ofii kootiis ergan daa'ima argeetii ofii koos du'uun barbaada. Daa'imti koo yoo dhumte anis duukaa du'uun barbaada. Cinqatii baay'ee ulfaataadha. Haalli sun yeroo sanatti namni namaan beeku garaa haadhaati. Otoon illee aannan kenneefi ol ba'aa jiru darajaarra taa'ee nama biratti galuu sodaadhe. Sanaan booddee ji'a 2tu mana akkatti jooree jedhu torban tokkoof immoo KMC baadhunaan jedhanii KMC nan baattadhe. KMC jechuun ooyinaa haadhaarraa kan fudhatu ijoolleen baatii 7 dhalatanii silaa maaxinii keessa turanii ooyinaa fudhatanii achitti guddatu turanii isaan immoo sababa yeroo malee dhalatanii fi ooyinaa haadhaarraa fudhatte jechuudha. Laphee qomarratti hidhanne sa'aatii 2 guyyaatti sa'aatii 2 guyyaatti gisee 12 baattadha. Shaarbiitiin yookiin caarqii kan biraan jira qabattoo isaa godhannee isaan qomattiin hidhadhaa. Duddaan hin ciisaa halkan duddaan hin ciisaa oola bulaa guyyaas duddaan hin ciisaa oola. Akkanatti rakkoo ulfaataa akkasii dabarse. Namni baay'een na biratti bakka warri kaan ji'a 2 guutuullee achi keessa taa'anii kan daa'ima otoo fudhatanii hin galin jiran jiru. Anillee siqaayii amma kana dabarsee waaqayyoof haa galatu daa'ima koos fudhadhee galeera. Namni baay'een immoo siqaayii baay'ee dabarsee kaartoonii haafatanii lafallee ciisanii ji'a 2 guutuu kan daa'ima fudhatee hin gallee jira. Baay'ee kan dhukkubsateetti miidhamee homaa tokkoyyuu immoo argatiin galees jiru. Inni ulfaataa bakka obsa qabaachuu nama gaafata. Haadha erga taateetii waan baay'ee obsita. Ani durii yaadee akkana natti hin fakkaatu garuu amma haadha ta'uu waan baay'ee natti dhaga'ame. Obsa qabaachuu nama gaafata sirriitti. Daa'imman koo lamman isaaniiyyuu durbadha. Tokko 1.5 dhalattee ishee lammaffaan immoo 1.3 dhalattee ulfaatinni isaanii daa'imman ga'anii dhalatanii kiiloo 3-2 walakkaafaa ta'uu qabu. Guyyaa jalqabaa gaafanii dee'ee bakka gaafa isaan oksijiinii seenanii ani arguun barbaada garuu daa'ima koo arguu hin dandeenye sababa ijoolleen gaafa dhalatan hin boo'u turanii kan koo hin boonye sababa baatii 7 dhalataniif hafuuraan qabanii danda'anii waan hin boonyeefiti hin boonye.
An immoo sababa sanarraan kan ka'e baay'een na'ee yeroo sanatti illee baay'ee na dhukkubee ture anaan. Daa'imti koo erga oksijiinii seenanii guyyaa 2 buleetan naqee argeen. Yeroo sana namni kan biraan hin seenu abbaa manaa kootti aannan illee ilmee itti ergaan ture. Isatu geessaa fi sanaan booddee daa'imti koo oksijiinii jalatti tuma yaalamtuuti. Isheen tokko baay'ee dhukkubsatte baatii tokko booddee. Isa booddee isheen baay'ee dhukkubsatteetti maashinii deemiitii bitadhu. Maashinii guddaa si barbaada. As keessa maashiniin hin jiru yoo ta'e deemtee alaa yookaan hin kireeffatta yookaan immoo bitattaa naan jedhan. Sanaan booddee anoo maashinii bitachuu hin danda'u. Asuma jalattaa fayyitu yoo fayyite asuma jalattaa fayyitu hin fayyitu taanaan immoo waaqayyo akka barbaade haa godhu jedheetuman dhiise. Sanaan booddee isaanoo ergaa isheen maashinii sana booddee ofii isaaniitti qayyaranii kottu daa'imti kee maashinii galuudhaafi kottu farrami yoo keessatti hafuus hin dandeessii ba'uus hin dandeessii kottu farramii naan jedhan. Isa booddee nan farrame gaafa farramee hanga sa'aatii 72tti eeginaan jedhan nan eege hanga sa'aatii 72tti nan eege. Sanaan booddee amma sa'aatii 72 guutteetti ijoolleen mucaan nagaa turte oksijiinii maashiniin sun galee kan maashiniin sun kan galeef immoo hafuura baafachiisa mucaan dandeessee hafuura waan hin baafanneef hafuura kan baafachiisu maashiniidha. Sanaan booddee achi keessa guyyaa 8 bultee raawwattee immoo aannan kenninaaf jedhanii aannan gaafa kenninuufi deebisee dhukkubsachiise. Sanaan booddee kaakkaatuun godhin guyyaa 15 bultee amma baqqaa mucaan kee daa'imti kee kuni raawwatteetti yoo dandeesse guyyaatti qoricha birrii 1,000 biti naan jedhan. Kanaan booddee nan bitee gaafan amma guyyaa 5tti bitta naan jedhanii amma guyyaa 3tti qorichicha bitee. Sanaan booddee waaqayyos na gargaaree daa'imti koo hin fayyite. Kanaan booddee isheenoo nagaa mataatee oksijiinii jala turte jechuudha. Isheen tokko nagaama ishee oksijiinii majala teesseeti hafuura isheen baafatti ofii isheetiin of dandeessee hin baafatti isheen oksijiinii dhuma jala turte malee homaan taane. Sanaan booddee isheen haa kennanii isheen nagaadha. Anis eeyyeen baay'ee na dhukkubaa ture achitti baay'ee ulfaata bu'aa baay'een dabarse baay'eedha. Dubartiin deesse tokko amma guyyaa 5tti gadi hin baatu turte. Ani garuu ganama qorra keessa halkan sa'aatii 2 hin deddeebi'aa bula. Guyyaas ganamas sa'aatii 2 hin deema guyyaa immoo aduu keessa deema. Haadha jechuun akkanadha. Waa'ee haadhummaa baay'een baree haadhi koo akkana natti dadhabuusee fi bakka haala ulfaataa keessatti akka isheen na wajjin cannaqamaa turte. Yeroon isheen baay'ee natti dadhabde waa'ee koof boose waa'ee koof cannaqamtullee dhiisii yeroon jedhuunini homaa natti hin fakkaatu ture kanaan dur. Amma garuu waa'ee haadhaa sababan haadha ta'eef nan baree waa'ee haadhummaa amma bareera jechuudha. Erga mana kootti galee gammachuu guddaan qaba. Yeroon Phaawulosiin ciisaa ture sanatti namni illee bakka hin jirutti ol hin galuu ture. Haadhi deessee waan dhugan hin barbaaddi waan nyaatan hin barbaaddi. Aannan amma laatti waan ta'eef yeroo sanatti namni ollatti galee nyaata natti hin kennu. Alatti illee gadi beetanii daqiiqaa 20 kan hin caalle gabbeen mooqayyoon argadhee dhugeen bunayyoon argadhee dhugeetanii ol deebi'a. Amma garuu akka hin barbaadeettan erga mana kootti galee akka hin barbaadeettan nyaadhaa akka hin barbaadeettan dhugaa. Haadholii rakkatanii dhaqanii ogeessonni fayyaa baay'ee dhimmu. Ogeessonni Phaawulosiin keessa hojjetan garuu baay'ee dhimmu. Oksijiinii gahaa yaala gahaanillee waan jiruuf Phaawulosiin otoo argatanii gaariidha. Ani haadholii lakkuu garaatti baatanii fi bakka ani yeroon daa'imti kee lakkuudha naan jedhanii baay'een gammade. Daa'ima lakkuu argachuu kootti baay'een gammade garuu bu'aa ba'isaatu baay'ee ulfaataadha. Obsa qabaachuu amantii qabaachuu barbaachisaadha. Fis waaqayyoonis kadhachuufidha. Jecha ogeessotaas dhaga'uu wanta isaan jedhan hundumaa gochuudha. Kanarraan kanaaf immoo waaqayyoonis kadhachuudha malee baay'ee ulfaata. Daa'ima baatii 7 dhalachuun isaanii baay'ee ulfaataadha.
jalqaba irratti abbaa manaa koo nan galateeffadha. Jiru ijoolleen adaaddottan koo tokkotu jira. Isaanis ogeessaa achi keessa jiranii dookteroota hundumaa baay'een galateeffadha. Waaqayyo isaan eebbisu. Hospitaala Phaawulos kana waaqayyoon nu laatee ogeessota achi keessa jiranis waaqayyotu nu laatee kanaaf baay'een galateeffadha. Waaqayyo isaan eebbisu. Hundumaan olitti immoo waaqayyo uumaa koo nan galateeffadha. Mama. Ayo. Harme. Mama. Harme. Ayo. Haati maatii hortee biyya tokko taati. Haadha maatii biyyaa biyya haadha maatii. Haadha maatii. Sagantaa raadiyoo haadha maatii. Sanbata duraa yeroo hundumaa waaree booda sa'aatii 10:00 hanga 12:00 Hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee karaa AMN FM 96.3 isin bira gaha. Haadha maatii. Haadha maatii. Haadha maatii. Hayyee dhaggeeffattoota keenya walitti deebineerraa kan dhaggeeffataa jirtan kun sagantaa haadha maatii Hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee AMN FM 96.3 irratti kan isinii darbaa jiru sagantaa haadha maatiiti. Egaa waa'ee harmoolii yeroo da'an bu'aa bayii isaan keessa darbaniif fakkeenya harmee taatu seenaa jiraatameera dhaggeeffannee walitti deebine yeroo da'umsaa hundumatu rakkoo dhiphuu guddaa keessa galeetu mana yaalaa fudhateetu deema jechuudha maatii isaa haadha warraasaa. Yeroon sun yeroo ulfaataadha. Haadholii beeka caalaatti immoo biloon isa kana caalaatti hubattee yaada yeroon ciniinsuu yeroo ulfaataadha. Akkuma aadaatti yeroo ciniinsuu kanaafi durii kaasee. Haadholiin keenya booliin keenya taatee garaagaraa taasisu manni yaalaa yeroo hin jirre amma immoo mana yaalaa dhaabattee dooktariin kutaatti deessisu kutaa ciniinsuu yookaan kutaa da'umsaa fuuldura dhaabattee dhiphinnati taasiftu sun qabattoo hiikkatu warri seenaa fakkaata waan guddaadha. Haadholiitu immoo caalaa hubata miira kana biliseen caalaatti nu caalaa ibsitadhee yaada. Dhugaadha eenyuyyuu dubbachuu hin danda'a kana namni nama ta'ee namarraa dhalate hundumtuu keessumaa warri dheeraas duukaama. Miixatu dhukkubbii sana hin dhandhaman maleessaa waan baay'ee kaasanii dubbachuun hin danda'ama rakkoo gama sanaan jiru rakkoo dubartiin amma bara siyaanaa kana keessa keessumaa as gara magaalaa kanatti gaafa dhuftee ilaaltu ciniinsifachuu hin barbaadu jedhu dubartoonni siyaanaa kun amma fakkeenyaaf ciniinsifachuun barbaadu dhukkubbii isaa baqaa jechuudha ciniinsifachuun barbaadu baqaqsanii yaaluudhaan da'uu barbaadaa jedhu inni mataan saayyuu immoo innis rakkina gara biraa qaba fayyaa dubartootaa irratti lamaan saayyuu inni sun ciniinsuudha inni kun baqaqsanii yaaluudha da'umsa irratti. Dhukkubbiin ciniinsuu bira jiru isa kana bira hin jiru garuu immoo booda irratti sababa anesteeziyaatiin sababa qoricha nama adoochuu sana yeroo fudhatan rakkoowwan uumamuuni inni immoo dhiphina gara biraa rakkina gara biraa fidee dhufannis sababii ta'eef da'uudhuma wanti jedhu sun mataansaa da'umsumtiyyuu haadha gatii baasisa akka salphaatti hin dubbatamu gara lamaan isaatiin iyyuu qabdee yoo laalte. Du'a harmoolii hambisuudhaaf malee dhiphinni sun hin hafuudha. Rakkoon hammana ga'u sun gaafa darbee jedhu dubartoonni gaafa manatti galan immoo akka aadaatti. Maaltu taasifamaaf maaltu jedhamas jechuudha. Fakkeenyaaf dubartiin tokko deessee hanga guyyaa 40 yookaan ji'a 3 isa jedhamu sanatti turtii isheen taasiftu sun akka aadaa Oromootti maal jedhamee waamama ulmaa jedhamee waamama jechuudha. Sa'aatiin sun sa'aatii isheen itti nyaata barbaachisaa nyaata madaalawaa ta'e kan ishee itti nyaattu isheen qalloo isheellee yeroo isheen itti furdattee kaatu maanni biliisiin kolfitee keessa darbaneerra kan isheen itti furdattu. Yayyaba jireenya ishee gara boodaa kan ta'u yeroo sun yeroo ulmaa jedhamaa jechuudha akka aadaa Oromootti. Amma gara baadiyyaatti yoo dhufte illeedhaan eebbisama wanti hundumtuu hin ililchu dubartoonni naannoo sana jiranii warri marqaa nyaachuu dhufanii warri marqaa marqanis yeroo qopheessanis yeroo dhiyeessanis erga nyaatanii xumuranii bakka tokkotti nyaatu erga nyaatanii fixanii boodas hin ililchu ililcheedhaan. Shanan sarga waan jedhamu jira. Ililleedhaan ibsama. Gara magaalaatti. Ililleen sun waliin caaltu garuu. Wal caala. Kan dhiiraa kan durbaa wal caala. Yeroo kan dhiiraa ta'u hin iyyu ililleen isaanii hin dabala baay'ee. Yeroo ililchan wal caalti asii gara quban qabdu taa malee. Beekaa irra darbaa jirti malee ililleen 3 fi 5 jira 4 fi 5 iddoo tokkottis jira tarii iddoo biraatti immoo maqaa biraa waamuu danda'a jechuudha. Inni tariitii ilaalcha warra duriitii amma qixxee malee ilchinan. Durbaaf dhiiraaf wal caalatu. Gara magaalaatti gaafa fiddu inni kun ilaama dubartii deessee mana qorichaa keessa jirtuuf yookaan hospitaala keessa jirtuuf abaaboo fidanii dhufu. Daraaraa qabattee dhattachuudha. Daraaraan sun amma durba deessee jedhanii
xiqqeessaniin fidanii dhiira deessedhanii immoo baay'isaniin fidanii garaagarummaa guddaa qaba kun yoo ilaalchi namaas yeroodhaa yerootti ammoo kaateen ishee dubbiidha waan ta'eef habaabatti jijjiirame. Waardiyaa qabee gasi darbataa dhukkubsataa jeetti akkasiin hin jenneef. Sitti tola aadaa biyyaa amma gara magaalaa kanatti yoo dhufte ijoolleen magaalaa kana keessatti guddatanii baay'ee hin beekamu yeroo baay'ee. Gara baadiyyaa sanatti kitaabotan dubbiseerraa akkasirraa kan naga'utti suunqoo jette maaramoon suunqoo barruu shanammaarrattee yemmutti cinqii shanna waammattee shan tattaafattee cinqii baanaanna irraanfattee jette maaramoo jechaa sirba. Jedhu kana jechuun dubartii yeroo sanatti deessee gammaddeetti namni hundumtuu dubartoonni hiriyoonni ishee wajjin marqaa nyaachuu dhufanii jiru gammadaafi jiru gammachuu sana yeroo isheen teessee gammaddu ilaalanii waaqa kana keessa si dabarseen hin galateeffattu maaliif teessaa akka waan jechuu wayiiti fakkaata. Irraanfatteetti isheen cinqii sana gaafa mucaa ishee argitu in irraanfatte mitiiree. Marqaan isa booda nyaatamu ergi isheen deessee booda nyaatamu askutii jedhama miti. Dubartiin tokko ergi deessee booda marqaa ishee nyaattu askutii jedhama. Lammataa immoo dubartootumti guyyaa sanaa ishee deessee sanaa ilaaluu dhufan kan soogidda fidaniis dhufan jiru. Soogidda cabsuu wanti jedhamu jira. Soogidda sana yeroo cabsan maal jedhani sirbu waa tokko jedhanii sirbu ulmaa nagaa ciisii ka'ii ilmoon ilmoo harree taatu ulmaan ulmaa leencaa siifa ta'uu jedhu. Kana jechuun maal jechuudha gaa? Ilmoon ilmoo harree taatu ilmoo kee jechuun ilmoon harree hin dhoramtu iji ishee hin danda'u jechuudha. Budaan hin nyaatu jechuudha. Kanaaf ilmoon kee akkasa taatudha. Ilmoon kee kun harree taatu akka hin taane. Ulmaan leencaa haa ta'u jedhu. Ciisichi kee turtii isheen guyyaa 40 turtu suni ulmaa leencaa siifa ta'u. Leenca jechuun ammuma dhalee ammuma ilmoo isaa godhatee kunuunsa addaan barbaadu jechuudha. Ka'ee bineensa bira adamsee nyaachisee qabee kennaaf. Kanaafuu irra akkatti dafi akkuma deesseen dhukkubbiin sitti hin dhagayaminii ka'ima deebi hojii kee jireenya kee duriitti deebi jechuudha. Isa guyyaa 40 ciistu dhiisiidha. Isa keessatti nyaattee gaafa kaata akkas faa jedhaniitu kunuunsu jechuudha. Ji'a 3 ciifti jettee ji'a 3 ciiftu guyyaa 40. Baatii tokko guyyaa 10. Ji'a 3 jettee immoo kanatti na yaadachiifte torban 12 ogeessonni ammayyaa immoo dubartii tokko boqochuu kan isheen qabdu keessaa dhiigni dhangala'aa deessuun yeroo deessu waan ta'eef haga torban 12tti dhiigi irraa cituu dhiisuu danda'a. Kanaaf boqochuu qabdii jedhu harmooliin keenya abbootiin keenya duuba deebi'anii beeku waan sana jechuudha. Uluu hin jedhu ati ulmaa jettu kana shanan salgan maal jedhanii marqaa nyaachisaa deddeebi'anii turaniitu amma sana akka isheen boqottu guyyaa 40 guutuu akka isheen boqottu diinqa akka isheen hin baane diinqa deessuuti akka isheen hin baane taasisu jechuudha. Kanaaf fayyaadhaan isin deeggarama gama aadaatiin wanti ture sun jechuudha. Kana bira darbee amma Itoophiyaa keessatti kana furuudhaaf fakkeenyaaf du'aadholii furuudhaaf hojii guddaatu hojjetamaa jira. Utuu haasofnu egaa waggoota 24 jennee kaasuu dandeenya gabaasa bara 2002 eegalee jechuudha. Ministeerri fayyaa ragaa baasee irraa kaasee bara 2000tti dubartoota 100 keessaa gara nama 871 ta'utu giddu galeessaan du'a ture. Sababa da'umsaatiin. Sababa da'umsaadhaan nama 871. Bara 2017tti akka ragaa bahetti immoo gara 400tti gadi siqee argitee waggaan gadi siqaa akka jiru gabaasaalee aga hammaatti jiran keessaa ragaaleen hin agarsiisu jechuudha. Hir'ataa jiru du'aa haadholii hir'isuudhaa fi kellaan fayyaa kan jedhamu dhiyooma dhufee buufataaleen fayyaa kellaa fayyaatiin ol kan jiran hospitaalonni sadarkaa aanaatti aga ijaaramutti hojii guguddaan du'aa haadholii hir'isuudhaaf hojjetamaa jira. Hojiiwwan bal'aatu hojjetamaa jira akka biyyaattis akka bulchiinsa magaalaa Finfinneettis ogeeyyii ga'umsuu irratti hospitaalota fayyaa keessatti kutaan da'umsaa adda ba'ee qophaatti kunuunsa adda akka godhamuu fi magaalaa keessatti hojiiwwan babal'aa gara baadiyyaattis akkasuma wantichi babal'achaa jira garuu akka biyyaatti hojii bal'aadha dhimma kanarratti kan hojjetamaa jiru. Haasaa fidaa jedhama siluma seenaa jiraatame keenya keessatti kan isheen dubbataa turte maalidha hospitaala Paawulos keessatti deeggarsa ogeessonni fayyaa deeggarsa gaarii akka godhanii fi mucaan ji'a 7 hin jiraatu kan jedhame akka jiraate kana kaasteetti waan ta'eef ogummaan guyyaa guyyaadhaan fooyya'aa akka jiru teekinooloojiidhaan deeggaramaa akka jiru kun yeroo ammaa kana mul'ataa jira jechuudha. Kan si dhibu ispeeshaalistoota gurguddaa amma da'umsaa haadholii irratti hojjetan barnoota biyya alaa deemanii baratanii biyya kana keessatti muhammas ogeessonni gurguddaan dhalatanii ogeessota kanneen biroo aga oomishanitti gahee jira biyya keenya keessatti amma sababa da'umsaatiif hospitaalota gurguddaa yoo dhatte baatii 7 illee daa'imni yoo kan dhalatu ta'e akka guddatanii
bahuu danda'an hospitaalli Phaawulos agarsiiftuu guddaadha jechuudha. Hospitaalota Phaawulos qofa miti hospitaalota kanneen biroo keessallee kun jira. Kun waan hamilee namatti horuudha. Baay'ees jajjabeeffamuu kan qabudha. Waggaa tokko keessatti duraan harmoolii 12,000tu du'a ture giddu galeessaan. Harmee 12,000 sababa da'umsaatiin duutu biyya tokko keessatti waggaa tokkotti tilmaame. Salphaa fakkaata ture. Haga amma garuu baay'ee hir'itaa waan jirudha kun ragaalee agarsiisanii. Kun baay'ee kan nama jajjabeessuudha. Egaa wanti nuyi gochuu qabnu amma kanaan booda irratti ogeessonni maal jedhanii kan jedhudha. Ogeessa tokko dubbisee kanuma wal qabatee biyya keenya keessatti ji'a 7 miti kan daa'imni yeroo dhalatee ji'a 7 dhalate biyya alaatii immoo ogummaan sadarkaa yaala isaanii kana caalaa waan guddatee fi daa'ima baatii 5 irraa ba'e jenna miti mana baatii 5tti biyya keenya keessatti baatii 5 kaasanii guddisuu akka danda'an daa'ima jira sadarkaa sanarras akka geenyu abdanna jechuudha. Garuu ogeessi maal jedhetti tun darbin dura SMS 8288 irratti nu barreessaa bilbilaas nu bilbilaa dhaggeeffattoota keenya duwwaa 11 duwwaa 84 duwwaa 11 57 65 irratti nu argachuu dandeessu. Bilbilli keenya kan Hiyyoobii miidiyaa karaa teelegiraamii nu barreessuu dandeessan duwwaa 9 63 65 65 duwwaa 5dha. Teelegiraamii keenyaan seenaa jiraatameefaa keessumaa nu erguu dandeessuun waliin dubbadhaa jenna. Imeeliin keenya xixiqqoodhaan hiyyoobiimiidiyaa@gmail.com jedha. Egaa garuma ogeessaatti haa dabarru nu faana tura. Tole dhaggeeffattoota keenyaa kan dhaggeeffataa jirtan sagantaa haadha maatiitii Addis Miidiyaa Neetwoork FM 96.3 irratti simbiraa gaa kan jirudha. Ogeessi maal jedha waan jedhurra geenyee jirra. Duratti dhimmoota haadholii wal qabatu seenaa dhaggeeffattanii jirtu. Amma immoo ogeessa biratti argamna. Tole ayyamamoo taatanii yaadannoo kennuuf fedha qabaachuu keessaniif ulfaadhaan isiniin jedha. Walaa barrume. Hayyee maqaan koo Dr. Fayyaa Dubbaaleen jedhama. Hakiima ispeeshaalistii olaanaa ulfaa fi gadameessaati. Bakki hojii koos naannoo Finfinnee kana. Mee guyyaa tokkotti lakkoofsa guddaadha kan jettan daa'ima hagamii deessiftanii beektu yookaan immoo isin harkatti daa'ima hagamiitu dhalatee beeka? Yeroo barumsa ispeeshaalaayizii irra turre hospitaala Phaawulositti sa'aatii 24 keessatti hanga daa'ima 15 yerootti deessisne jira. Walumaa gala opereeshiniis kan karuma uumamaan dhalatanii dabalatee hanga daa'ima 15 sa'a 24 keessatti waan akkasiin mudatee beeka. Wal barumaaf haa ta'uti aga hojjettanii yoo tilmaamne haga ammaatti daa'imman meeqa karaa keessan gargaarsa keessanii addunyaatti dhufaniiru laata waggaa meeqa hojjettanii? Isaan barumsa ispeeshaalitii ture jalqabe haga ammaatti almost gara waggaa 7 gaheera. Baay'eedha garuu haga kana jedhee riikardii isaa hin qaban. Dhibbaan lakkaa'amachuudha. Maaliifan naqe kanas egaa amma daa'imman yeroo dhalatan addunyaa kana dhufan gammachuu hedduu jira. Ogeessa yeroo ta'an immoo kana keessa jiraattu si waan ta'eef gammachuu namoota baay'ee qooddataniitu akkasumas dhiphinni yookaan dhibboo'ichi akkasumas gidiraan baay'een isin biratti mudataniiru inni yaadna. Kanaaf dhukkubbii haadholii kana isinirraa odeeffachuu fi gorsa fudhachuudhaaf baay'ee nutti tola jechuudha. Dhimmoota da'umsa irratti mudatan keessaa tokko du'aatiin daa'immanii dhimma guddaa ijoo biyyaati. Ministeerri fayyaallee dhimma kanarratti guddinaan hojjeta. Du'aatii daa'imaaf haadha hambisuudhaaf immoo ogeessonni addatti dhimmicha irratti xiyyeeffatanii akka hojjetanii fi barnoonni kennama isin kanarratti ogummaa kana hagadhumaatti barattanii warra hojjetan keessaa tokkooti. Garuu du'aatiin haadholee ammallee sadarkaa tokko tokkoon utuma mudatu hin argama. Mee yeroo da'umsaatti hanqinoota du'aatii haadhaatiif sababa ta'anii nuu kaasaatii isarratti mari'annaa. Du'aatiin haadholee fi daa'immanii ammaatti illee jaarraa 21ffaa kana keessatti guddaadha. Yeroo baay'ee afaan saayinsiitiin maternal days and perinatal days jedhama. Maternal jechuun du'a haadhaleeti. Perinatal jechuun immoo daa'imman sababii adda addaatiin dhalatanii hanga guyyaa 7 keessatti yoo du'an perinatal jenna. Maaliif guyyaa 7tti murtaa'e qulqullina tajaajila yeroo ulfaa fi da'umsaa faana waan wal qabatuufidha. Sababiin du'aatii haadholees daa'immaniis baay'eedha. Biyya keenya keessatti sababiin du'aatii haadholee baay'eetu jira. Ragaaleen karaa ministeera fayyaas ta'e dhaabbata fayyaa addunyaa mul'isanitti sababiin du'aatii haadholee akka addunyaatti sababii dhiiguu ta'uu danda'a. Kan rakkina dhiibbaa dhiigaa ta'uu danda'a, infekshinii ta'uu danda'a. Kan keenya garuu kan keessumaa sub-Saharan countries or third world countries
kan jedhamanii inni tokkoffaan kan biyya keenya keessatti taa'ee jiru rakkina ciniinsuu faana wal qabatu. Kana jechuun maal jechuudha? Ciniinsuuni sababii adda addaatiin dheerachuu danda'a yookiin sa'aatiin malee turee rakkina adda addaa uumuu danda'a. Inni kun Ingiliffaan obstructed level jedhama. Kan lammaffaa dhangala'uu dhiigaati. Dhangala'uun dhiigaa kuni dhangala'uu dhiigaa yeroo ulfaa ta'uu danda'a, yeroo da'umsaa yookiin da'umsa booda ta'uu danda'a. Inni sadaffaan rakkinoota dhiibbaa dhiigaa hypertensive disorders of pregnancy kan jedhamanidha. Darbee kan sadarkaa afuraffaa irratti yeroo ammaa taa'ee jiru infekshinii garaagaraati or sepsis jedhama. Kaanis baay'ee jiru. Walumaa galatti garuu maaltu wantoota kanaaf kontribiitii godha duuti haadholee sababii amma tarreessineetiin haa ta'uyyuu malee sababoon kan kanaaf isaan saaxilu maalii jennee yoo laalle dhaabbanni fayyaa addunyaas ta'ee ministeerri fayyaa biyya federaalaa biyya keenyaa wantoota sadii dilee moodeels jedhee kan ka'ee jira. Dilee jechuun akkuma maqaasaa turtii yookiin duubatti harkifannaa jedhee kan ka'ee jira. Kan haadholeef sababa ta'anii inni tokkoffaan sababii adda addaatiin manuma yaalaa dhaquu fi murteessuu dhiisuu jechuudha. Inni kun maarraqaa beekumsa dhabuurraan kan ka'e ta'uu danda'a. Jechuun amma yookiin haati manaa yookiin abbaan manaa waa yeroo mudatu waa'ee sana irratti hubannoo hin qaban yoo ta'e wanti kun wanta balaafamaa daanjarsaay wanna kana irratti hubannoo hin qabu yoo ta'e asuma jalatti inni kan waa'ee dhaabbilee fayyaa immoo yookiin waa'ee ogeessota fayyaa ilaalcha dogoggoraa qabaachuu ta'uu danda'a. Namoonni aadaa tokko keessatti namoonni waa'ee dhaabbilee fayyaa yookiin ogeessa fayyaa ilaalcha gaarii hin qabne jiru. Isa kana ta'uu danda'a. Bakkee tokkotti immoo ilaalchi amantaallee dhiibbaa uumuu danda'a. So wantoonni kun maal godhu akka haati yookiin maatiin ishee dafanii murteessanii gara mana yookiin dhaabbilee fayyaa hin deemne dhiibbaa gochuu danda'a jechuudha. Inni lammaffaa bakkee dhaabbileen fayyaa jiran gahuudhaaf duubatti harkifannaa jiru jechuudha. Inni kun maal ta'uu danda'a? Maallaqa dhabuutiin ta'uu danda'a. Amma wantoota kanaa ol duraan jenne already mana yaalaa deemuu akka qabdu rakkinni kun akka mana yaalaatti malee furmaata hin arganne baraniiru. Garuu mana yaalaa deemuuf immoo yoo qarshii hin qaban ta'e yoo manni isaanii baay'ee mana yaalaarraa fagoo ta'e yoo geejjibni hin jiru ta'e bakkee tokkotti immoo daayirektii maka'anii manaa bahanii mana yaalaa tokko deemuun rakkisaa rifarii minaamin jedhamanii waan akkasii irratti complex referral system waan akkasii ta'uu danda'a jechuudha. Inni sadaffaa tajaajila sirrii argachuu dhabuun jiraachuu danda'a. Idduma mana yaalaa yookiin dhaabbilee fayyaa gahaniyyuu manuma yaalaa edda gahanii dafanii tajaajila barbaachisu argachuu dhibuun danda'a. Kuni maaliin ta'uu danda'a? Hir'ina ogeessaa ta'uu danda'a. Ogeessonni fayyaa sadarkaa adda addaa jiran dooktora, narsoota, miidwaayifoota, warra qoricha anesteeziyaa kennan ta'uu danda'a. Hir'ina warra kanaa ta'uu danda'a. Asuma jalatti inni kan biraa hir'ina meeshaalee yookiin qorichoota ta'uu danda'a. Mana yaalaa keessatti sababii adda addaatiin opereeshinii gochuuf haa ta'u sababii maaliif haa ta'u hir'ina meeshaa, hir'ina qorichaa, hir'ina tajaajila adda addaa ta'uu danda'a. Darbees immoo otuma kun hundi jiraatus rakkinni ilaalcha ogeessotaas jiraachuu danda'a. Dhaggeeffata keenyaa kan dhaggeeffataa jirtan sagantaa haadha maatiiti. Haadha maatii irratti immoo ogeessi maal jedhee irra jirra. Dooktar Egaasin ispeeshaalistii dhimma da'umsaatii fi yaala haadholii irratti hojjetaa jirtu yeroo dheeraadhaaf. Mee silaa akka ogummaatti Itoophiyaa keessatti hanqinaalee jiran muraasa nu kaasuu dandeessu? Waa'een du'aatii haadholee fi daa'immanii akkuma addunyaattis ta'e akka biyya keenyatti wanta polootasaayiz godhamudha. Miidiyaaleen adda addaa, NGOleen adda addaa du'aatii haadholee fi daa'immanii irratti ni hojjetu. Caalmaatti garuu warra qaamolee siyaasaa yookiin warra NGO caalaa nuti warra harkaan tuqnee rakkina haadholee fi daa'immanii itti dhiyeenyaan beeknudha. Dhaabbanni barnootaas ta'e dhaabbileen fayyaa yoo balleessuun illee dadhabame as much as possible keessumaa du'aatii haadholee hir'isuu irratti tattaaffii guddaatu jira. Maaliif haati tokko duute jechuun almost rakkinni isaa guddaadha maatii irratti. Maaliif haati tokko gaafa duutu ijoolleen isheen manaatii of jala soortu, kan hoosistu, kan kunuunsitu jiru rakkina guddaadha jechuudha. Maaliif hawaasa irratti, maatii irratti, deebi'ee biyya irratti rakkina guddaa waan uumu waan ta'eef duuti haadholee karaa dhaabbilee fayyaas, dhaabbilee barnootaas
warra qaamolee siyaasaatiinis wanta xiyyeeffannoo guddaan itti kennamee ilaalamudha. Kanarrattis I think mootummaanis yeroo baay'ee miidiyaanis nama beeksisa. So inni kunis dhimma guddaadha jechuu barbaade. Hayyee yeroo tokko ogummaa keessatti dooktarri bakka isaa yoo bu'an dhiphina guddaa keessa waan gadu fakkaata. Yeroo kana haadhatti immoo daa'ima kee hambisuu hin dandeenye siin hambisuudhaaf hojjennaa jedhanii yookaan ammoo yoo kutaa opereeshinii gashanitti haadhatti wanta isaan himan jira ejjennoo isheetiin waan isheen gochuu qabdu sadarkaa akkasiirra yeroo geessanitti mee lubbuu kee hambisuu qabna jettanii yeroo murtoodhumaa fudhattanii hojjettanitti maaltu isin dhagahama ogummaa keessanitti dhimmoota akkasii yeroo isin mudatan tarii hubannaan hawaasaa immoo fooyya'uu qabu jiran maal fa'i tarii waan guyyaatti isin mudatu keessaa. Dhimmi amma kaaste xiqqoo dhimma bal'aadha fi saayintifikaalee wanta ilaalamudha. Fakkeenyaaf ulfimti jiraachuun mataan isaa haadharratti lubbuu haadharratti balaa guddaa kan geessisu yoo ta'e wanta baay'ee jira. Fakkeenya salphaa sii kaasuuf garuu fakkeenyaaf haati ulfa ta'uumti ishee duwwaanii dhahannaa onnee ishee irratti yookiin hojii onnee ishee irratti rakkina kan fidu yoo ta'e fakkeenyaaf naannoo ji'a 7 gadi ulfi kun itti fufuunsaa haadharratti lubbuu haadharratti balaa qaba yoo jedhame ulfichi yeroo malee bahee haadha akka oltu godhamuu danda'a. Kanan ta'u taanaan maaltu ta'a umarratti lamaanuu dhabuu ta'a jechuudha. Tokko kana lammata yeroo baay'ee ulfa faana wal qabatee rakkin dhufuu jira. Ol ka'uu dhiigaa hypertensive disorder yeroo malee yoo dhufe yeroo innu otoo daa'imni dhalachuu hin gahin yookiin qaamni daa'imaa hin bilchaatiin dhiigni kun yoo ol ka'ee to'atamuu dadhabee haadhaaf dursina hin kenninu ta'e dhumarratti lamaanuu dhabuu ta'a. Kanaafuu tilist lama dhabuurraa daa'imni dhabame yookiin daa'imni kun akka bahu yookiin dhalatu godhame lubbuu haadhaa baraarchuun yeroo itti dirqama ta'u ni jiraata jechuudha. Yeroon itti rakkinni kun uumame fakkeenyaaf ji'a 7, ji'a 8, ji'a 6 kuni murteessaadha. Daa'imman utuu umuriin isaanii hin gahin baatee 7 kaasanii carraan dhalachuu akka jiru kaasaniitu amma yaali fayyaa hospitaalotni guddatanii magaalota gurguddaa keessa jiran baadiyyaa fagoon jiranii duris tariiti yeroo yaali fayyaa akkasiin babal'atin daa'imman baadiyyaatti immoo dhalatanii carraan guddachuu isaanii jira. Daa'imman umurii malee dhalatan kanarratti carraa guddachuu isaanii ilaalchisee ilaalchawwan dogongoraa jiran maali? Namoonni waan akkasii isaan mudate immoo akkamittiin hojjechuu qabu waan jedhu gabaabsanii matuu kaaftanii. Daa'imman sababii adda addaatiin yeroo malee dhalachuu danda'u. Tokko ofumaa ciniinsuun jalqabuu danda'a yeroo hin taanetti dhiigni dhangala'uu danda'a ciniinsuun ofumaa jechuu danda'a. Sababii ofuma isaatiin jechuudha. Inni lammaffaa rakkinni itti fufuu ulfaa kuni haadharratti yoo balaa qabate fakkeenyaaf dhiigni baay'ee ol ka'uu dhiibbaa dhiigaa yookiin dhiigni dhangala'uu danda'a yookiin bishaan bubbeen jedhamu dhangala'uu danda'a yookiin haati dhukkuba addaa dhukkuba onneefaa qabaachuu dandeessi. Sababii kanaatiin ogeessi ulfi kun itti fufuu hin qabu waan ta'eef daa'imni kun dhalachuu qabaa jedhee murteessuu danda'a. Edda yeroo malee ji'a 7 isaa ta'uu 8 isaa ta'uu dhumagala otoo hin gahiin yoo dhalate kana jechuun torbee 37 gadi yoo dhalate daa'imni kun guddachuu danda'a hin danda'u isa jiru wanta baay'eetu murteessa. Tokko ji'a yookaan yeroo inni itti dhalatedha. Fakkeenyaaf daa'imman yeroo baay'ee torbee 34 booda dhalatan almost numa guddatu. Daa'imman naannoo torbee 28 hanga 34 gidduu dhalatan xiqqoo carraan isaanii dhibbaadha. So inni tokkoffaan yeroo itti dhalatanii lammata kiiloo isaanii yeroo dhalatanii kiiloon isaanii akka biyya keenyatti yeroo baay'ee kiiloon isaanii kiiloogiraama 1 gadi yoo ta'e akkuma abortion yookiin ulfa akka beetti lakkaa'ama malee akka wanni ittiin fudhatamu maaliif tajaajilli biyya keenya daa'imman irratti agas mara wanni waan hin taaneef ittama urraa durumaa neglect gochuu wayya jedhama. Kiiloogiraama 1 gadi yoo ta'e kiiloogiraama 1 ol yoo ta'e garuu haaluma kiiloo isaaniitiin daa'imni kun guddachuu danda'a jechuudha. Walumaa galatti daa'imman kun yeroo dhalatanii kiiloo xiqqaas haa ta'u jiini isaas gadaanaa haa ta'u maaltu isaaniif bilchaachuu qaama isaanii caalaa ho'i isaanii murteessaadha. Ho'a argachuu qabu. Nyaata bifa adda addaatiin argachuu qabu. Ho'a argachuuf meeshaan mana yaalaa ni jira. Inni raadiyaant warmer jedhamu jira kan ho'a kennuu fi bakkeen hin jirretti tokko tokkotti immoo fakkeenyaaf yookiin otoo inni jiru harma laphee haadharra kaa'anii itti maruun jira. Laphee haadharra kaa'anii uffata itti maruu. Kuni maal jedhama? Kaangaaroo maazarkeer jedhama. Kaangaaroo maazarkeer maal jedhame yoo kaangaaroo argiteetta ta'e
daa'ima yeroo malee deessetu kiisa yookiin poochii qabdi. Wanni ishee keessa achi keessa kaawwatti. Daa'imni kun achi maal argatti? Ho'a haadhaa argatti. Almost garaa keessa hin jiraatin iyyuu malee qaama haadhaarraa ho'a argatti jechuudha. Kaangaaroo maazer keer jedhama. Isa kana saayinsiinis hin deeggara. Daa'imman yeroo malee dhalatanii laphee haadhaarra ta'aniitu haadholeen immoo uffata ofitti xaxanii daa'imni kun haadharra daayirektii akka ho'a argatu ni godhama jedhama. Inni kun tiraadishinaal yookiin aadaamaanuu ni beekama ta'uu danda'a. Infekshinii adda addaa uumame qoricha dabalataa kennu, nyaata bifa adda addaatiin kennu, wanta somba isaanii cimsu karaa adda addaa kennu. Haala kanaan yoo tajaajilli gaarii ta'e ji'a torbattis haa ta'u dhalatanii carraan guddachuu ni jira jechuudha. Garuu inni kun guddina biyyatti mul'isa. Daa'imman yeroo malee dhalatanii carraan guddachuu isaanii guddina biyya irratti hundaa'a jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoonni guddatanii daa'ima kiiloo giraama walakkaa yookiin giraama 500 qabanii ni guddisu. Kana jechuun torbee 20 jechuun ji'a 5. Biyya keenyatti garuu rakkinni hir'inoota karaa gama fayyaa waan jiranii fi daa'ima kiiloogiraama 1 hin guunne akka daa'imaatti fudhachuun hin danda'amu. Walumaa gala yeroo alatan kiiloo isaanii rakkina immoo sana faana wal qabate akka alatan kan godhu rakkinoonni kuni murteessoodha jechuudha. Hayyee galatoomaa Dooktar Fayyeeraa Dubbaalee ispeeshaalistii ulfaaf gadameessaati. Dhaggeeffattoota keenya ogeessi maal jedhee dhimma jedhu irratti gaaffilee isin biraa ka'anii fi harmolee daawwanne waliin waa wal qabatan yaada nu laatan yeroo inni abdannaa. Qophiin haadha maatii ammallee itti fufaa nu faana tura. Mama. Ayo. Tete. Harme. Ako. Mama. Harme. Ayo. Haati maatii hortee biyya tokko taati. Haadha maatii biyyaa biyya haadha maatii. Haadha maatii. Sagantaa raadiyoo haadha maatii. Sanbata duraa yeroo hundumaa waaree booda sa'aatii 10:00 hanga 12:00 Hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee karaa AMN FM 96.3 isin bira gaha. Haadha maatii. Haadha maatii. Haadha maatii. Deebinee ragaa dhaggeeffattoota keenya karaa Hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee karaa AMN FM 96.3 kan isin bira ga'u sagantaan raadiyoo haadha maatii. Ammas itti fufeeraa dhaggeeffattoonni keenya karaa SMS 8288 ergaa isaanii nu biraan ga'aa jiru. Isaan keessaa Iftuu Indaala Finfinneerraa, Barataa Tafarraa Asaffaa Godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Daawurraa kanneen ergaa isaanii nu biraan ga'an keessaa muraasa sagantaan haadha maatii dhaggeeffachaa jirra. Ergaa hedduu irraa barachaa jirra. Jajjabaadhaan nuun jedhaniiru nus guddaa isaan galateeffannaa. Maqaa namoota baay'eetu jira. Yerootu nu daangeessa waan ta'eef maqaa isaanii guutummaa waamuu hin danda'u. Waa'ee haadhaa dubbachaa jirra. Sagantaan keenya har'a dhimma maatii irratti dhimma haadhaa irratti waa hedduu jechaa jirra. Jalqabbii keenya sa'aatii 10:00 irraa kaasneetu akkas nu adda nageenyerra. Haati hin kabajamti, hin jaallatamti, haati hin nageessifamti, hin naga'amtis. Haati hin arrabsamtu safuudha mitiire. Safuudha. Haati goota caaltu. Haati bareedina, haati gootuu nama gooti. Maal dubbanni isa kamiin finnaree waa'ee haadha? Akkaataa ati itti dubbachaa jirtus keessa waan jirtuu fi dhugaa lafa jiru nutti agarsiisaa jirta. Sagantaan nuti keenya haadha maatii kan jennuyyuu waa'ee haadhaa irratti irra jireessaan kan nuti haasa'uu barbaanne kan baay'ee haasa'amuufii danda'u kan garuu hanga irraatti hin haasa'amnee fi haati waan ta'eef. Haadha yeroo jennu namoonni akkaataa garaa garaatti ibsuu danda'u. Haadha fakkeenyaaf amma sila maal jettee haadhi akkasiin taatu akkas jettee waa'ee haadhaa dubbattee maal jedhu daa'imni mana keessaa yoo isheen haadha rukutte maal jedhu haadhaaf adurreen hin dhaamtu. Kana jechuun daa'imni yoo rukutte haadha hin miitu. Daa'ima waan ta'eef isheedhaaf qaba. Garuu maal ta'uu qaba? Haadhi kabaja qabaachuu ishee daa'imni gaafa dhalattu naamusa qabaachuu ishee. Naamusaan guddisuu keessatti gaafa guddattullee akka isheen haadhaaf kabaja qabduuf darbitee immoo daa'imni sun booda sanyii dabarsiti mitiire
sanyii isheetti gaafa dabarsitu illee sanyii ishee kabaja kana beekaa kabaja haadhaa beekaa akka jiraataniif akka ittiin dubbatama. Kanaaf waan haadhaa waan baay'ee kaasuu dandeenya. Guddina ijoollee keessatti akkuma ati kaastee ijoolleen seeraan guddattee seeraan barumsa ishee barattee bakka maatiin hawwan bakka lafa namni barbaadu gaafa isheen geessu haadhatu itti waamama. Guddisa tolteetti jedhama. Keessumaa durba taanaan immoo. Keessumaa immoo durba taatee jennaan. Akka haati isheetti guddisteetti jedhama. Haadha laalanii intala fuudhu. Gama sanaanis hin ka'a. Akka hin taanetti isheen guddattes. Haadhumatutti maqaa dhaama. Haadhatutti maqaa dhaama. Garaan tanirra yoo isheen gortees jireenya ishee yoo isheen balleessitu ofuma isheetiin lafaa kaatee yeroo umurii dargaggummaa sana keessa garanni itti nama ofuun beekan miti reenni haadhatutti ka'a. Sanaa wajjinis. Isuma duwwaayyuu osoo hin taane umuriima sana keessattuu keessumaa ijoollee durbaatiif qajeelsituun daandii yookaan kompaasii inni jedhamu kan daandii itti agarsiiftu haadha. Haadhi tokkoffaa. Mucaa ishee yookiis intala isheetiif mucayyoo isheetiif ergaa dabarsiti. Kanan dabarsee yeroo akkasii kanatu na mudatee ture. Kanammoo akka ittiin nan darbee yeroo akkasii akka ittiin na mudate abaluu fana biraa akkas ta'anii hafan jettee seenaa isheef hiriyoonni ishee dabarsan sana gaafa dubbattu mucaan ishee sun illee maal ta'a jireenya ishee irraa wajjin wal qabsiiftee gara boodaatti abdii argatti jireenyi ishee. Iddoon taanetti akka hin cinneef karaatti akka namneef illee wanti haadhi manaa dubbattee intala ishee geggeessitu yookaan mucayyoo ishee geggeessitu sun yayyaba jireenya ishee gara boodaati waan ta'eef. Dhugaadha. Mee Yoonaas asirratti akka waa jettuun barbaadama fakkeenyaaf haati ijoollee ishee keessumaa ijoollee durbaatiif hiriyaa ta'uu qabdii jedhama. Akkamitti ilaalta? Tariitii amma abbaanii akkuma jettee torbee darbee waan kana kaafnu irraa. Armeen ishee yeroo baay'ee iccitii ijoolleen durbaa ta'us dhiiraa hiriyaa jaalalaa wajjin wal qabatu waan dargaggummaa wajjin wal qabatu kana haadha isaaniitti himu. Abbaanii xinnoosee siiriyaasitti taa'amtee sodaatama waan ta'eef itti himatu haatii kana qabaasaa beetti. Iddoo kolfamuu qabu ittis kolfitee fi. Ittis jalaan himtu abbaattis jalaan himtu iddoo immoo gorfamuu qaban ittis gorsitee fi keessumaa ilma faataanaan immoo. Ilmi koo intaluma jabduu naaf ta'etteetu naamusa achi keessaa akka godhatu waa'ee maqaa maatii keessumaa amma dhiiroof hin jajjumniire abbaan maqaa guddaa qabatee hawaasa keessatti abbaan kee nama guddaa dhadhee kan itti himu nama guddaa dhadhee ni himu abbaan kee nama guddaa sanyiin keessan nama guddaadha safuu hawaasaa aadaan keenya aadaa akkasii miti dhadhee kan itti himu. Naamusaan qaranii guddisuu keessatti baay'ee isaa kan dabarsu haadholiidha. Daa'immoota jechuudha. Kanaaf guddisa maatii keessatti bal'inaan itti dhufna gara fuulduraa waan ta'eef haati da'uu qofa miti akka jalqabannee ciniinsuu dhiphina yeroo da'umsaa sana qofatu hin ta'in hawaasuma qaruu keessattiyyuu nagaa buusuu keessatti naamusa ijaaruu duudhaa hawaasaa fiduu keessatti haadha jechuudha gahee guddaa kan qabu. Kanaaf haati jajamtuudha yeroo hundumaa haadha goototaati. Haadhi waan baay'eedha keessumaa daa'imaaf jechuu kooti daa'imni tokko dhalatee akka inni abbaasaa haadhasaa jechoota amma addachii kana irratti dhufan afaanota baran kan akka itti fayyadaman kan gootu haadha. Abbaa jedhii abbaa jettee akka ijoolleen maqaa sana jechoo akka jalqabdu falaasama. Aadaa seenaa kan barsiiftu jalqabumarraa kaasnee sila maal jenne haadha rukutuun dhorkaadha jedhamee dubbatan safuudha. Dhorkaadha safuudha hin danda'amu jechuudha. Abbaa rukutuunis akkasuma. Akkuma kana immoo maatii keessatti orderii jiru fakkeenyaaf hangafni yoo isa quxisuu ergaansaa sun madaalamaadha taanaan akka isaan abbooman akka ijoolleen waliif abbooman akka wal dhaga'an daandii kan itti agarsiiftu haadha. Isa qofa osoo hin taane maatiin abbaaf haadhi maatii amma fakkeenyaa fi maatii tokko akka fakkeenyaatti maal jedhu hawaasni keenya yoo gaafa abbaa fi haadhi ta'anii haasa'an ijoolleen wal ga'anii haasa'u yoo ta'e maatiin kun maatii boobeedhaa jedhu seera miti kun jechuudha. Akka aadaa Oromootti amma fakkeenyaaf anifata haasaa jirra waan ta'eef Yoonaas nu dhaggeeffataa akkuma kanammoo dhaggeeffattoonni keenya nu dhaggeeffataa jiru mitiire. Kanaaf yeroo abbaaf haadhi haasa'an illee ijoolleen akkan haasa'onneef illee kan. Daandii agarsiisuu haadha. Wacina abbaan keessan haasaa jira jette ijaan bakka isaan jiranitti kan dheekkamtu illee haadha. Kanaaf haadha yeroo jennu haadhi
deessee akkuma Yoonaas kaase deessee da'umsa isheerraa kaaftee ciniinsuu sana rakkoo sana baachuu qofa osoo hin taane deesseellee ijoolleen ishee heerumanii mucaa isaanii guddisuutti illee haati hin darbiti waan ta'eef. Amma dhumaatti biraan hafti. Haadhii hanga gaafa jirtuutti haadha jechuudha. Har'a garuu irra jireessaan waa'ee yeroo da'umsaa irratti kan xiyyeeffataa jiru qabiyyee keenyaan waama haadhaa kana fullaasnee dubbannu inneetu malee wanti guddaan haadhii akkasii hin dagatamne godhu dhiphina ishee yeroo da'umsaatti lubbuu laachuu isheeti. Kanaaf isarratti biliseen xalayaa bareedaa tokkoon dura dhageesseetta. Bareedaa tokko nu barreessiteetti. Keessa darbitee deessuudhaaf kanatti barreessite. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee ibsiteetta. Xalayaan akkasitti yoo barreessamu miira gaarii qaba. Lammaffaa irratti immoo geessu hundumtuu yeroo da'umsaa hirmaatan illee galateeffamuu qabu. Baay'een jaalladhanii yeroo xalayootaa irra immoo geenyeerra waan ta'eef gara sanatti darbuuf jirra. Mee isuma dhaggeeffattoota keenya dhaggeeffachiifnee deebina. Xalayoota eegalleerraa xalayoota qabiyyee garaagaraa baay'ee qabanneerra dhaggeeffattoota keenya eessayyuu hin deeminaan dhaggeeffadhaa jenna. 8288 irratti immoo ergaa gabaabaa ammas nu biraan ga'a. Nufaana tura. Akka mooltan mee har'a dhugaa ulfaataa yeroo hundaa na sodaachisu tokkoon isin yaadachiisuu fedhe. Waa'ee kanaa garuu namni hunduu beekuu fi yaadachuun dirqama. Namni kun hin ilaallannee jira jedhee hin yaadu waan ta'eef. Waa'ee dhala ishee deessee deessuun haa dubbattu. Dhukkubbii dhalaan isinitti hin dhufin ulfaataadha. Mee madaa deessuu dhala ishee da'umsa irratti dhabdee akkamiin ibsitu? Garaatti baattee harkatti baachuu ishee dadhabdee maal jettanii jajjabeessitu? Jabaadhu harki rabbii bal'aadha. Si'achi waggaa tokko ulfooftee deessaa jajjabaadhu ittiin jettu ta'a. Sababii himtanii amansiisuun ulfaataadha. Yoo himtanis sababa akkamiitu ishee jajjabeessa laata? Jechi kamiyyuu isheen jajjabeessu. Isiniif mucaan garaa ishee keessaa keessummaa ta'uu mala. Ishee waliin garuu baatii 9 guutuu jiraatee beelaaf dheebuusaa haadha isaatti mataa ture. Garaa ishee keessa burraaqee taphataa ture. Gaddaaf gammachuu waliin beeku. Gadameessa ishee keessatti callisa isaan beela isaaf gaddasaa ibsata. Gammadee burraaqee miilla isaan ishee dhiitee hamma isheen harka isheen qaqqabdee isa raffistutti taphataa ture. Deessuun kun daa'ima ishee hin argineen se'inaa argitee jaallattee waliin taphataa turte. Isheen sombataatee qilleensa kennitee fi soora ishee qooddee fi gadameessa ishee boraafatee baatii 9 guutuu wal beeku maadhaaf ilmoon kun. Guyyaan kan sadoo kan badhaadhinaa dafiin geessinee gaddisa dursee maaltu saafalaa. Lakki deessuun kun daa'ima ishee kana erga dhabdee jajjabeeffamuu hin qabdu. Du'a ishee fi du'a daa'ima isheetii hambisuu qabna jechuuf jedheen malee. Deessuun ililleedhaan daa'ima ishee simachuuf ciniinsifattu kun ciniinsuu ishee obbaafattee yeroo isheenii kennaa mucaakoo isiniin jettu obsi rabbi arjaadha carraa biraa yaaltee deessaa yeroo ittiin jettan kana waan akka salphaatti gadda ishee dandamattu isinitti fakkaata. Anaa gubu deessuu koo. Ishee sababa yaala fayyaa dhiheenyatti dhabuun daa'ima kee dhabdee anaa gubu harmee koo anaan deessuu koo harmee lubbuu lamaa harmee du'atti dhiyoo harmee lubbuu ishee dabarsitee addunyaa du'aa dhaqanii galuun dirqama uumaa itti ta'e kanaaf garaan koroora'e. Yaa abbaa warraa yaa ogeessota fayyaa yaa maatii deessuu hunduma keessan mee waa gaafadhu. Mee harmee kanaa haa yaadannu dhukkubbii ishee kanaa dhugumatti haa dhukkubsannu. Erga rakkoon mudatee rabbi arjaan gadameessa ishee eebbisee dhala isheef kenne kanatti qabachuurraa ofaa ilaallu jedheen malee inni dhala kenneef uumaan ishee muddama ciniinsuu ishee keessatti akka humna ta'uuf anis inuma hubadha. Garuu dogongorri keenya daa'ima ishee akka deessuun dhabdu wantoota sababa ta'an akka jiran isinis beektuu jedheen. Abbaa warraa adaraa kee haadha mucaa keetii eegi du'a ulfadhu. Haati warraa kee mucaa kee maqaa keetiin waamamtu si badhaasuuf lubbuu isheetti akka murteessite yoomuu hin dagatin. Guyyaa gaafa ishee garaatti hafuu hubattee jalqabi waan ishee nyaattuuf dhugdu irraa eegalii hordofadhu. Haadha mucaa keetii mana yaalaatti ishee waliin deddeebi'uu tasumaan nuffin dhukkubbii ishee dhukkubsadhu kunuunsi. Yooma isheen dadhabduu taatee sidhamaaftillee hin komatin.
Keessumaa tibba ciniinsuun ishee jala ga'u hadaraa mana yaalaarraan fagaatiin baadiyyaa fagoo jirta taanaan keellaa fayyaa, buufata fayyaa, hospitaalli bakka jirutti dhiyaadhu. Daandii dheeraa manarraa fagoo deemuuf hin karoorfatin. Halkan ka'ee ilaali, dhibbuu ishee hirmaadhu. Ciniinsuun ishee eegallaan ogeessa fayyaa yoo ta'e irraa kan hafe eenyuttu daa'ima kee hin amanin. Barri manatti da'an dura fi ilma koo dafii ogeessaan qaqqabsiisi. Yaa shufeeraa fi ogeessota ambulaansii isinii fi yoomuu kabaja haadholiin qabnu adda akka ta'e beekaa. Halkan irraba keessan irraa guyyaa nyaata keessan dhiiftaniillee kuttanii kaatanii deessuu lubbuun baraaruuf akkasin fiigdan ilma namaa ta'ee kan kana dagatu hin jiru. Uumaan gatii keessan guddaa haa godhu. Ogeessonni fayyaa deessuu baraaruuf hojjettan marti gatiin keessan nama biratti xiqqoo akka ta'e beekamaadha. Garuu isin kennaa uumaan bakka isaa buusee namootaaf kenneedha. Misiraachuu isin dhiphina sana booda namatti himtan, faarri tolaan isin maatii deessuuf fiddanii kutaa da'umsaatii baatan sun bara baraan onnee namootaa keessa jiraata. Garuu misiraachuun himamuu yoo dhibame hunduma dura laphiin keessan akka cabuu hin hubadha. Dogoggora ogummaa, hir'ina meeshaalee fi sababoota birootiin danqamtanii deessuu baraaruuf yoo hanqattan jechittiin jajjabeessitan madaa bara baraa kana kan qorsu hin jiraatu. Rabbi hirruu sababa hiyyummaan nu mudatu maraa nuuf haa guutu. Kana caalaa maalan jedharee deessuu koo Waaqayyo gadda kee baran jirutti nan nageessisin. Ittuma hayaan nu jedheetan hammuma naaf ibsamtee dubbachuuf malee dhukkubbiin deessuu fi dhalashee da'umsa irratti mudatu eenyu jalaayyuu dhokataa miti. Miira ulfaataan isinitti akka dhaga'amu yoon isin taasisin of galcha. Waa'ee haadhaan atti ta'eeti haadha maatii biliseera naarra. Mama. Ayo. Emma. Tete. Umi. Harme. Akko. Mama. Harme. Ayo. Haati maatii hortee biyya tokko taati. Haadha maatii biyyaa biyya haadha maatii. Haadha maatii. Sagantaa raadiyoo haadha maatii. Sanbata duraa yeroo hundumaa waaree booda sa'aatii 10:00 hanga 12:00 Hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee karaa AMN FM 96.3 isin bira gaha. Haadha maatii. Haadha maatii. Haadha maatii. Haadha maatii biloo baay'ee naani miira kootti. Xalee adeessuuf. Oolmaan haadhaa dagatamuu hin qabu. Yeroo tokkoyyuu ijoolleen haadholii guyyaa tokko gaddisiisuu hin qaban dhuguma dubbachuudhaafi. Haati lubbuu ishee kenniteetu daa'ima kana argattee guddistee dhamaate akkas duukaa dhamaate kun oolmaa guddaadha hawaasa kanarraa kan isheen qabdu. Dhuguma immoo sagantaan haadha maatii kana baasee akka inni caalatti agarsiisu gara fuulduraatti sabdii qabna. Xalaa keetiif galatoomisiin jechuu barbaada. Kanuma achi keessatti ibsame ka. Haala gaariidhaan ibsamee jira. Namoonni immoo haadha oolchuudhaaf hojjettanis galata qabdu bakkuma jirtanitti. Keessumaa gaafa waa'ee haadha jenna erga sila haadha jechaa jirra maaliif haadharraa adda bahamee jiraatamuu hin danda'amu waan ta'eef jechuudha. Dhuguma xalayaa kana gaafa isheen dubbistu yookiin gaafa isheen barreessitee akka ittiin dhaggeeffattoota keenyaaf dhiyeessitu dhaggeeffattoota keenya illee jireenya isaaniitti deebisanii wantoota baay'ee akka isaan ilaalan abdiin qaba. Keessumaa fakkeenyaaf aadaa Oromoo keessatti iyyuu namni deessuuf kabaja qaba. Mitiiree dubartii ulfaarraa kaasee fakkeenyaaf akka carraa yoo isheen taaksiidhaan deemti yoo ta'e namni taaksii keessatti inni iddoo bareedaa qabatee jiraatellee dursee ka'eefiitu teessisa. Akkuma kana immoo isheen karaarra dhaabbatte ta'e hundumtuu waan danda'uun deessuu kana yookiis dubartii ulfa ta'uuf jettu kana hin gargaaramu. Yoo isheen nyaatumallee yeroo isheen nyaataa jirtu kana keessatti yoo utuu nyaataa jiranii dhiyeessuu namni ulfi tokko jechuudha kan da'uudhaaf dhiyaatu tokko yoo arge fuudhee kennaa fi nyaadhu jedha garaa kee keessa mucaan jiru maal akka ta'u hin beekamu jedha. Hamma ta'e kabajii hin jiru jechuu keetuun ta'e kabajii sun akkuma jirutti jiraate deessuun kun egaa xaaxaa yookiis immoo rakkoowwan kana fakkaata rakkoo hamaa kana keessa dabarteeti kan isheen gara da'umsaatti dhuftu waan ta'eef dhuguma wanti barreessite kun waan miira hunda keenyaa kan tuquudha waan. Mana nama hundumaa jira yaadachi nama hundumaatu kanaan yaada isaa ibsataa jedhee yaada. Dhugaa dubbachuuf akkuma Siqeel jedhe kana harmeen haadha ofii ta'uu qofa miti. Haati haadhuma taanaan kabajamuu qabdi umurii kamiyyarra yoo jiraattu guddaa taatu xiqqoo jechuudha. Kanaaf
caalaatti waan akkasii gaafa walii yaadachiifnu immoo hawaasummaa keessatti hin cima jechuudha. Haati haadhuma kabajatu malaaf jechuudha. Xalayaan kunis akka isaan gammachiise abdii qabna. Ittaan sin immoo xalayaan gara haati hortee baay'attee ijoollees godhattee maatii immoo maatii ta'u. Maatii ta'u eeyyee. Haadha maatii jenne amma immoo haadharraa kaanee immoo maatiidhaaf xalayaan barraa'es tokko jira. Eegalarra jira torbee abbaaf haadhaaf akkasuma ijoolleedha barreessinee turre xalayaa. Har'a immoo haadhaaf maatiidha barreessineerra akkasumas biyya immoo jenneerra haati hortee maatii taate haadha maatii biyyaa haadha maatii jenneerra akkuma dhaga'anii biyyaaf immoo xalayaan barraa'ee boodarras jira. Amma maatiidhaaf ani immoo kana barreessaa jira jechuudha. Akkam biloo tariitii miira namoota baay'ee qabachuu dhiisuu danda'a. Miira maalii keessa teessee akkati barreessite erga xalayaa kee dhaggeeffanne booda ni ilaalla. Murteessina. Sana booda walitti deebina. Ayyee. Akkam jirtu qabeenya nuti yeroo baay'ee qabaannee waliin jiraannu hedduu nutti yaadatamne. Garuu gaafa qabnu nutti hin fakkaanne gaafa dhabnu gaddaaf gadadoo qofummaa jabaa keessa nu galchu tokkoon si yaadachiisuu barbaada. Waa'ee maatii. Maatii jechuun gosa garee mana waliin keessa jiraataniin ibsamuu mala ta'a. Garuu hiikkaansaa kanaa oli. Maatiin akka dubbiitti yoo ta'ee fi jecha hariiroo warraaf ijoollee gidduu jiru ibsuuf itti fayyadamnudha. Maatiin garee namootaa amala waloo amantaaf jireenya waliinii qabaniis jennee hiikuu dandeenya. Garee hawaasaa miseensonni dhiigaan gaa'ilaan yookaan walitti dhufeenya birootiin kan uuman jedhamuunis beekamuu ta'a. Maatii waliin jiraattu yookaan hiriyaa gaa'ilaa fi ijoollee waliin guddiftan ta'uu danda'a. Maatiin kee namoota ati argitee hin beekne akka obboleessa obboleettii fagoo gosa bal'aa firoota kee hunda dubbachuuf itti fayyadamte of keessatti hammachuu danda'a. Keessi isaa garuu fagoodha. Yoo gammachuu sadoof qananii yoo gaddaa cabaonneeti. Maatiin walitti hidhamiinsa hidhaa jaalalaaf kunuunsaati. Namoota dhiigaan firoomnu qofa osoo hin taane namni garaa keenyaa walitti hidhamnu kamiyyuu maatiidha. Maatiin namoota nuti amanachuu dandeenyudha. Namoonni jireenya keenya keessatti hamtuuf gaariitti yeroo hundumaa nu faana dhaabbatan maatii keenya. Yeroon jireenya ilma namaa qilleensa wajjin walitti fakkeeffama. Jireenyi waqtilee fi jijjiiramawwan garagaraatiin kan guute yoo ta'u isaanis deeggarsa hiriyootaaf maatiitiin akka gaariitti kan jiraatamanidha. Akkuma laftii waqtiiwwan jiidhaaf gogiinsa hedduu darbitu maatiin tokkos adeemsa yeroo keessatti waqtii garagaraatti kan qoodamu bara jireenyaatti fakkeeffama. Jaalalaan qabamuu, fuudhaaf heeruma, ilmaan horachuun guddifachuu fa'a yeroo haaromsaa akka waqtii biraatti ilaaluu dandeenya. Yeroo dheeraan gammachiisaan tasgabbii qabu. Hundi miira yeroo waqtii yeroo qabbanaaf yeroo jiidha qabuuti. Nutiif ijoolleen keenya akkuma guddachaa deemnuun birraanis mudachuu jalqaba. Baalli keenya jijjiiramuu jalqaba. Kun coollaguu fi kuun goguu yookaan lubbuun darbuutti fakkaachuu danda'a. Waqtii kanatti obsi akkaan nu barbaachisa. Garuu mallattoo marsaa jireenyaa haaraa qofa. Rakkoof rakkinni yeroo maatiin walitti dhiyoo ta'anii wal gargaaruuf qilleensa qorraa jijjiiramni itti baay'ate itti fakkeessuu dandeenya. Maatiin egaa qabeenyaan isiniin jedha. Maatii qabaachuu jechuun hanqinni kee osoo jiru nama haal duree tokko malee si jaallatu jechuudha. Maatiin yeroo rakkootti wal jaallachuuf wal deeggarudha. Maatummaan halluu sanyii amantiin hin daanga'u. Namoota addunyaa kanarraa qabdu itti of abdattudha. Beela keetti kan si nyaachisan si obaasan. Dhibee keetti iddoo maraatti amma lubbuun kee addunyaa kanarra jirutti si waliin gidiraa kamiyyuu kan argan namoota maatii kootii jettu siif jiraatan isaaniif jira.
yoo ati addunyaa kanarraa darbite immoo wawwaatanii kan siif bo'an isaaniif boossu. Gadda si dhabuutiin kanneen miidhaman gadda isaan dhabuutiin kan ati miidhamtudha. Maatii salphaa gooteen ilaalin. Maatii kee waliin yoo jiraatte egaa ati gammachuu qabda. Waan dhabde sitti fakkaate hir'ina jireenyaa xixiqqoon gadduu dandeessa ta'a. Na'amanii garuu qabeenyi kee guddaan si waliin kan jiraatu maatii keeti. Maatii kee yaadadhu. Yeroo kee kenniif. Yoo isaanirra wayyaa taate deeggarii hangafaa quxisuu kabaji. Maatii qabdutti gammadii. Ittiin qaanfatin harka qabii kaasii. Waan miseensi maatii keetii dubbachuuf yaalu dhaggeeffadhu. Hubadhu xiinxalii. Duudhaa gatiif galma waliin diriirsi. Waan haaraa waliin yaala. Miseensota maatii fagoo jira walii wal quunnami. Bilbiliif haasofsiisi. Yeroo kee fudhadhu. Waliin kolfaa taphadhaa. Maatii waliin haala keessa jirtu mara waliin beeki. Maatii kee yaadadhu. Addunyaa jijjiiramu kana keessa moobaayilii harka kee qabduun dagattee maatii keef yeroo dhabdeetta taanaani rakkoo hamaa keessa jirta. Haasaa kee, tapha kee, miira kee kan barbaadan kan si eeggatan bakka si abdatanitti yoo si dhaban erga isaan dhabdee of arguu dandeessa. Maatii qabaachuun lakkoofsa namootaa miseensa maatii qofa miti. Hiikkaan isaa fagoo akka ta'etu beekta. Akka miree maatii kee jabeeffattee qabatteetta. Nagumaa fayyaa isaaniitii nagaa naaf ta'a. Yonaas Mangashaan ture. Mama. Ayo. Emma. Tete. Umi. Harme. Akko. Mama. Harme. Ayo. Haati maatii hortee biyya tokko taati. Haadha maatii biyyaa biyya haadha maatii. Haadha maatii. Sagantaa raadiyoo haadha maatii. Sanbata duraa yeroo hundumaa waaree booda sa'aatii 10:00 hanga 12:00. Hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee karaa AMN FM 96.3 isin bira gaha. Haadha maatii. Haadha maatii. Haadha maatii. Hayyee dhaggeeffattoota keenyaa kan dhaggeeffataa jirtan kun sagantaa haadha maatiitii hiyoobii miidiyaa foorooliin qophaa'ee karaa AMN FM 96.3 kan isin bira ga'aa jirudha. Isin keessummeessuun kan isinii wajjin jirru jechuudha. Anis Qeelar Gawbiliseeranaa fi Yoonaas Mangashaas keessummeessitoota keenya irraati waan ta'eef meegaa Yoonaas waan baay'ee kaaseera xalayaasaa keessatti xalayaan ni barreesse kan xalayaa maatiitiin nu fuudhee deemen nu fuudhee sokkee maatii yeroo jedhamu ulfaataadha. Nuti maatii yeroo jennu tarii namoonni tokko maatii gaafa jedhu kanuma wajjiniin dhalate yookaan immoo kan firooma karaa abbaa karaa haadhaa waliin qaban maatii jedhee yaada. Mana tokko keessa walii wajjin jiraatan qofaa jedhee yaada ta'a. Garuu xalayaa kanarraa kan nuti hubanne kan wajjiniin dhalataniif kan firooma dhiigaa idda tokko keessa dhalatan alattillee maatiin baay'een akka jirudha kan inni kaasaa jiru. Kanaaf xalayaan maatii kun dhuguma biyya kana maatii gochuu danda'a jedhee yaada namni akka kanatti yaadu jiraannaaf. Fakkeenyaaf amma yeroo gaddaatti yeroo gammachuutti namoonni jireenya kee keessatti si bira dhaabbatanii yeroo gammachuu keetti cidha kee kan si ho'isanii yeroo gadda keetii immoo gadda kee kan si wajjin hirmaatanii ollaa ta'anii kan si wajjin jiraatanii jiruuf jireenya kee keessatti namoonni galanii ba'an namoonni yaada gaarii sii qaban hundumtuu siif maatiidha. Maatiidha. Akkasittiin
fudhatamuu qabaadha. Maarree obboleessa jechuun jedha weellisaan tokko yoom dhaloota qofaa jedhanii dubbatame barbaachise kas jedhanii sirba. Shantam shubbisaan obboleessa jechuun yoom dhaloota qofaa miti kan waan wajjin dhalatte qofaa miti maatummaa jechuun maatiin namniti maatii godhatte hundumtuu maatii sii ta'uu danda'a jechuudha. Akkaataa walitti dhiyeenya kee kan yaadaan wal beektu kan waan hundumaatiin walii galtu kan yeroo gaddaa gammachuu toluu dhaabatu maatii walii ta'uu danda'a waan ta'eef maatii calaan maatii kun maatummaa biyya kana keessatti hin baay'isa jedheen abdadha. Xalayaa kana gaafa barreessinu. Hin dagatinaa jedhee ergaa tokkotu keessa kootti baay'ee natti dhufaa ture. Yoonaas baay'ee manatti tolte bakka jechuun waan baay'ee yaada dudduubatti deebi'e. Keessumaa waa'ee maatii irratti gaafate dubbachaa turte bilbila harka kee keessa jiruun bilbilii gaafadhu iyyaafadhu. Bilbila harka isaa keessa jiru yeroo ammaa kana baay'inaan akka maatiitti rakkoon maatii gara magaalaa sagan baadiyyaadha. Isaaniif dhiibnaatti. Isaaniif dhiibnee qorabni bira geenya jechuun baay'inaan lafa bilbilli jiru wanti kun hinuma jira. Bilbilli harkaa bilbila moobaayilii namni harkatti qabatee jiru keessumaa teeknooloojii amma dhufe kanaa wajjin wal qabatee maatiin tokko bilbila ijoollee isaaniitti kennanii hundumtu bilbila qabatee ta'a. Kan harka isaa keessa jiruun bilbilee maatii isaa hiyyaafachuu miti. Maatiimtillee bira taa'ee yeroo inni itti haasa'u yeroo inni itti xiqqaachaa dhufe keessa jira yeroo ammaa kana. Bilbilli maatii keessatti dhiibbaan uumaa jiru kana jettee kan dubbattu miti. Isuma kana duukaa even yeroo ammaa kana daa'imallee nyaata nyaachisuudhaaf bilbilatti kennuutu jira. Kana jechuun daa'imni sun gaaf xinnummaa ishee irraa kaastee maal hawaasummaa keessaa ba'aa jirti waa'ee maatummaa keessaa ba'aa jirti jechuudha. Ogeessonni maal jedhu beektaa kanarratti daa'imni sun nyaata nyaattu sana dhandhama isaa hin beektu. Dhuguma. Viidiyoo ilaalaa jirtu sana. Suuraa ilaalaa jirtu sanatu ilaalti malee maal akkati nyaachisaa jirtu tarii yoo wanta mimmiidha qabu ta'ee hafaan gubeetu lafa jirtu dammaqxi maleessa maal akka nyaachaa jirtu dhandhama midhaanii sanaallee hin beekanii sadarkaa jedhamurra ga'aa jira waa'ee bilbilaa kaastee. Waan baay'ee kaasuu dandeenya turre yeroo keenyatti nu qabaa jira tariitii nu jalaa akka dhumnetti xalayaa biyyaa tokko qabna. Dhaggeeffattoonni keenya xalayaa biyya isaaniitiif akka barreessanii fi affeerra jirraa dhaggeeffataan keenya tokko nu barreessee jira. Xalayaa ajaa'ibaa barreesse. Aanaa isaatiif ganda isaatii waa'ee yaadatu qe'ee isaatii namni barreessuu danda'a. Xalayaa biyya koofii kanaanii isa dhaggeeffanneetu walitti deebinee waa'ee masaa muraasa yoo arganne waa jenna. Kallattiidhaan gara xalayichaatti sin dabarsa. Haga nagaan koo biyya koo baadiyyaa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa aanaa Sayyoonolee ganda Diyyaa Subeetiif yeroo nagaa koo siif dhiyeessu qalbiitu na joora ija koos imimmaantu na guuta onneetu na kirkira yaadatu na bada ofiin odaa ofitti qoccolaa akka nama maraateen qofaa haasa'a biyya koo kan hundumaa kanan dabarsuuf yaadansiif qaburraa ka'uun maarree daa'imummaa kun yaadadha waan si faana dabarse qilleensi fidee natti hasaasa. Fuulii kee natti urgeessa sin yaade inni yeroo xinnummaa koo yeroon bosonaa fi dirree kee keessa looniif bushaayee faana gurguru miilla qullaa kophee malee akkasumas qoomee mudhii olii qofa gadi dirradhee roobaa fi aduu keessa gaaraaf dachaa buusuun laga ulmaatii hanga laga Subeetti bosona laga Reejjiitti hanga bosona Daalosiitti loon bakkeetti gatee warra adamoo deeman faana yeroon oliif gadi gurguru sana yeroon irra deddeebi'ee yaadadhuu fi keessattuu waqtii birraa akkuma aduun fulbaanaa baateen lageen gurguddoo mana keenyatti marsanii lagni ulmaa fi lagni Subee guutanii akkasumas uursaan loddii ammoo tabbarraa lafatti yeroo gadi fincaa'u sagaleen isaa fi bareedinni isaa qalbii nama hundumaa kan hawwatu sun yoomiyyuu akkan sin daganneef carraa kan uume natti fakkaata. Yeroo ililii birraa urgeeffachaa maseenaa fi agadaa harka lamanitti baannee bishaan daakuuf gara lageenitti gadi fiignu sana qalbiin ijoollummaa koo irra deddeebi'ee na yaadachiisa. Maarree ati anaaf bakkan maqaa koo itti baree fi tarkaanfii jireenya koo har'aa si keessatti akkan eegalee nan beeka. Keessattuu yommutti umuriin koo barnootaaf geessana abbaan koo harka koo na qabee gara mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Haroo Tumsaatti geessee yeroo na galmeessu. Deemsa miilaan sa'aatii tokkoof walakkaa deemnee hiriyoota koo faana asheeta ataraaf baaqelaa naannoo karaa qotaman sana cirachaa. Yeroo deemnu eenyullee guyyaa tokkoof maaf nyaattu maaf buqqifattan. Kun qabeenya kootiinuun jedhee namni nutti dheekkamee beeku tokkollee hin jiru. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaadhullee carraa jiruutiin sin dagadhu waaniyaa. Sanuu asheetaa fi bareeda biraan darban ijoollee itti goraa buqqifadhaa jechuun mammaaksaan nu jajjabeessu. Ji'oota jiran keessaa immoo jiini amajjii fi muddee yeroo bunni laga keenyaa firii isaanii baachuun itti ulfaatee gadi jedhanii narraa funaanaa waan jedhan nutti fakkaatu sun
Nutis handaqiif yookaan gasaa fi korojoo qabannee hundee bunaa jala oolluu fi namoonni buna funaanan gamaa fi gamasii geerarsaan akkasumas weedduun wal harkaa fudhanii dadhabbii isaanii ittiin dagatan yaadannoo koo yeroo maraati. Keessattuu abbaan koo yeroo warra buna funaanan geerarsaan akka isaan damee bunaa hin fottooksineef akeekkachiisu qoosaa fi dubbii dhugaa wal makuun kunoo akkas jedhee geerara. Kotee quba sararaa buna hin cabsin adaraa isa qoteen mararaa handaqii jala kaa'ima tokko tokkoon lakkaa'e jechuun jaalala bunaaf qabu ibsachaa hojjettootas taphachiisaa erga inni dabarsu sun dubbii qolaa ta'us har'allee inuman yaadadha. Biyya ko albuuda uumaan ittiin si badhaasi bakkeewwan hawwatoo ati qabdu yeroo hunda yeroo yaadadhu huggum hojii uumaa na jechisiisa. Oromeetti fi gara 70 laga guddicha somboo isa daangaa wallagga lixaa fi iluu abbaa booraa adda qoodu akkasumas dammaa fi aannan ittiin guddan mukkeen dhedheeroo gaagurri itti fannifamanii fagoodhaa mul'atan sagaleen simbirrootaa fi bineensota adda addaa ija koo duraa hin badu yommuu bubbeen awwaara samiitti ol kaasu yommuu qilleensi qabbanaan foolii daraaraa fidee urgeessu mukkeen hundinuu ija isaanii yeroo gadi nuuf hiixatan keessattuu kanneen akka baddeessaa goraa gurraachaa fi arbuu beela keenya baranii waan nuuf hiixatan nutti fakkaata. Keessattuu yeroo horii keenya gara hora daardaraa hora warra noolee kaabbaa kan tulluu jorgoo dagaaguun marfamee jiru hora diggaa saaqootti yeroo saawwan keenya hoofnu galaa keenya fe'annee nyaata karaaf ta'an hunda qabannee deemsa miillaa sa'aatii 4 imaluun laga horaa yeroo geenyu achitti abidda bu'eeffannee sirbaa fi geerarsa achitti ittiin wal qoccolan kamiin yaadadheen kameen isa. Magaalaan nagartuus midhaaniif bishaanii baadiyyaa biyyatoo hin dagadduwaanii baadiyyummaa kiyyaa ittiin boona'anii. Gareen tokko garee haaloo irraa qabu yeroo dubbii qolaan ittiin lolu akkas jechuun geerara. Gaagurree moofaa taanee curreen nutti dhalte kaa ilmoo dabeessaa taanee gadheen nutti taphde kaa akkas taane kaa goommanaaf raafuu taanee ilma baarraatuu taanee hunduu nutti taphatte muka nuugii taane kaa hunduu nu babeeffatte dhala luujii taane kaa hunduu nu odeeffatte handaqii moofaa taanee hundumtuu nu uffatte beekaama doofaa taane hundumtuu nu tuffatte ulee shimala mixoo mudhii keessa qabannee bara galaa bixooshii kana keessa dhalannee sallaatteen distii jennee balqaxxeen giiftii jennee okkoteen gomboo jennee folodeen obbo jennee hameessaan booqaa jennee dhamattiin dhugna jennee dabeessaan gooftaa jennee lamattiin bulla jennee yaqan barrii gambeelaa gindii gaara buttujjii kam gabbarree dandeenya hunduu nyaara bubbuttii jechuun qondoftii isaanii onachaa yeroo wal qeeqan deebiin gama biraan isaaniif kennamu. Ammoo machaaraan bunan tolchuu yoo jaraa ciran malee macha'aan dubbiin tolchu yoo jalaa didan malee namni buujalee nyaattee gara mogoleen tolu qondoftii isaa dhandhamnaan rooqaan arraban tolu jechuun deebii gabaabaa laatanii qoccolloo hambisu. Maarree kanneen warreen ijoollummaa koona yaadachiisan keessaa isa tokko yoo ta'u kaan ammoo yeroo buna keenya gurguruuf gara magaalaa dabbasuu deemnu harrootaa fi fardeen feenee kaan ammoo mataatti baannee daandiinsaa silaa kan hin mijanne tabbaaf dachaa sana keessa dafqa illee keessa of yaasaa teemni harree harka nu luqqisaa yeroo achi geenyus hanga dabareen buna keenya ittiin madaallanuu nu ga'utti aduu keessa dhaabbannee akkuma isaatti gurgurannee yeroo baanu harroota keenya mukatti hidhannee boqonnaaf mana shaa'ee seennee hafuura fudhannee galgalas gara manaa yeroo galu gamanaan itittuu gamasiin buna dhadhaa kan barbaanne filannee kan nyaannu yaadannoo koo isa amma beelli natti dhaga'amu buddeen xalaa balashee fakkaattu kan hafuuf nan gama sana buutu yeroo nyaadhu isan kaleessa itti qoosaa ture sanaaf waan cubbuun na qabe natti fakkaata. Baadiyyaa biyyatoo hadhaa nama hundaa hin irraanfatamtu sheenaa keetu guddaa. Biyya koo daandiin dabbasoon oolee congee jiituu hanga gimbii jiran konkolaattonni magaalaa keenyarraa harka ulfaataan buna baatanii dhufan karaa darbaa dhabanii al tokko dhoqqeessinanii funyoon harkifamaa al tokko immoo tabbi ofirraa duubatti yeroo deebisu waan inni qabeenya keenya hin dabarsitu fuudhii deebii jedhee itti wallaansoo qabu namatti fakkaata. Garuu ammoo kun sababa bu'uuraalee misoomaa sitti irrateef karaa qofa osoo hin taane manneen barnootaa si keessa jiran kan kaleessa beektoota danuu biyyaaf gumaachite hanga har'aa mana dhoqqeen dhoobamanii fi awwaarri isaa kan jilba namaa ga'u dhukkubbii koo isan siif aadu keessaa tokko ta'uu mala garuu ammoo fuuldura kee ifa akka ta'e garaa guutuun amana biyya koo anillee kanan siif hawwu carraan kee akkuma uumaan si badhaase ta'uu qaba jedheen yaadus ati dubatti haftee ilmaan keef akka garaa kee ta'uu dadhabdee utuu burqaa fi lageen gurguddoo qabduu ilmaan keef dheebuu utuu ifti siif malu dukkana utuu daandiin gurguddaan siif malu karaan sitti duudee albuuda kee faana awwaalamtee hafte biyya koo ani amma waan ani siif godhu dhabus sirraa fagaadhee gaariin magaalota Oromiyaa fi Itoophiyaa keessatti argaa jiru kun maal ta'a utuu siifis ta'ee jechaa hidhii tuutaa
jiraadha. Garaa kootu siif gadda. Hiyyummaa fi harkaa dhaba koo na baara. Qabaadhee siif gochuu dadhabuu kootu garaa koo na guba. Maarree ani si gatee osoo hin taane. Ofii kooyyuu ergan sirraa fagaadhee gara magaala Finfinnee dhufee akkan yaadee ta'uu didee. Ofii kooyyuu harka gara afaanii ogummaa mana rifeensaa dhiiraan hojii eegalee manni kiraa fi baasiin geejjibaa qofti akka hafuura koo dhuunfadhe jiraadhu na godhe. Wallaan sun jireenyaa al tokko kufaa al tokko ka'aa kunoo ergan gullallee seenii waggaa 8 lakkoofsise si dagadhee miti biyya koo jiruutu natti ulfaate sirraa na fageesse nan jira asuma askoo naannoo buufata konkolaataa taa'een asii gadi si yaada siifan koo qabu. Kooriideriin magaalota Oromiyaa keessatti arge maal ta'a utuu siifis ta'e jedheen ofitti asaasa. Biyya koo quuqqaa siree kan hafe miti kanarra ciisetu beeka jedhu mitiire miidhamaatti keessa jirtu garaan koo sirriitti. Garuu uumaa koo siif kadhadha. Kennee sin dhowwatin guddisee sin xiqqeessin. Uumee sin balleessin utuu siif hin darbin sin hambisin jechaa hawwii koo sitti hima. Ilmaan kee fagoof dhiyoo jiran ammoo waamicha obbolummaan dhiyeessaaf. Biyya koo biyya albuuda callaa kan waaqni badhaase. Biyya dacheen faallaa uumaan kan misoomse. Jannata fakkaattaa qulqulluu dureetti ni qabda maal dhabde biyya warqeef miti. Bunaaf damma qabdaa aannan burqaa keeti. Nyaadhaa dhugaa jechuun kun eenyummaa keeti. Badhaatuu koo harme haadha nama danuu siin darbini naftu kana beeka'anu. Nagaan naaf jiraadhu biyya koo baadiyyaa Oromiyaatiif. Ana mucaa kee Baayyoo Alamaayyootti Finfinneerra. Biyyi gandatti dhalatte irraa kaateeti kanatti jaallattu biyya kee Baayyoo Alamaayyoo baay'ee galateeffannaa. Namni egaa biyya koo gaafa jedhu gandatti dhalatee qeetti dhalatee aanaasaa godinasaa jedheetu bakka buufataa biyya guddoo waliin qabnu kan ammoo akka ittiin jajjata jechuudha. Kanaaf xalayaan biyya kootis qophii Alamaatii keessatti tokkodha. Sanarratti yaada keessan barreessuudhaaf ammallee akkasiin nu faana turtan akkasiin nu faana jirtan kan ittiin mirkaneeffannu jechuudha. Baayyoo galatoomii siin jennaa biyya keef waan ta'uute siif haa ta'u. Egaa kana malees immoo seenaa jiraatamees sagantaa keenya amma dhaggeeffattoonni keenyas bara adda baafachaa dhufaa jiru jennee maabdannaa seenaa jiraatamees nu eeraa nu biraan ga'aa xalayaa biyya koof irrattis nu barreessaa daangaan qabu eenyumtuu yaada qabu irratti barreessee nu erguu danda'a. Karaa toora bilbila keenyaa 63 65 65 duwwaa 5 immoo telegiraamii irratti yaada nuu kaa'uu danda'u. Akkuma kana namoonni xalayaa biyya isaaniitiifis barreessuu barbaadanii akkuma kana immoo seenaa jiraatamees ta'e wantoota garaagaraa yaada nuu kennuu barbaadan karaa sana yaada isaanii nuu ga'uu danda'u isiniin jecha. Egaa yeroo keenyaaf jecha sagantaa keenya har'a asuma irratti goolamna. Torban sagantaan hadhamaatii jalqabee jira torban darbee jalqabee torban dhufus akkuma kanas immoo qabiyyee garaagaraa akkuma kanaa waan wal fakkaatu qabannee dhumna waan ta'eef torban sa'aatii wal fakkaatutti kan walitti deemnu ta'a. Hangasitti torbanni kun torban quufaa isiniif haa ta'u jecha sagantaa keenya har'aaf qabnu xumurra. Isgeen argamu bilisee irranaaf Yoolaas Mangashaatti sinfaana kan turre garee Hiyyoobii Miidiyaa for All turre. Hanga torbanitti nagaan nu turaa siniin jenneerra. Nagaadhaan. Mama. Ayo. Imma. Harme. Mama. Harme.